Yaa lammii too kan bahaa dhihaa haa falmannu tokkummaan ka'a. Yoo as garaan nu qabbanaawa gumaan ijoollee teenyaa ni baha, gumaan ijoollee teenyaa ni baha. Yaa lammii too kan bahaa dhihaa haa falmannu tokkummaan ka'a. Yoo as garaan nu qabbanaawa gumaan ijoollee teenyaa ni baha, gumaan ijoollee teenyaa ni baha. Yaa saba koo falmadhaa ka'a, hanga yoom diinni nurra taa'a? Firraa kaasuu hunduu wal taha, dhibdee teenyaaf dur dhabne dawaa, tanaaf namuu tattaa'ee boya. Amma harkannee tokkummaan ka'a, falmannaan diinni nurraa ka'a. Waan keenyatti abbaa nuu taha, ta nyaatee haqqisuu ta'a, falmannu namuu ol ka'a, gumaan ijoollee teenyaa ni baha. Haa falmannu namuu ol ka'a, gumaan ijoollee teenyaa ni baha. Harargeedhaan dammaqaan ja'a, tokkummaadhaan falmadhaa ka'a. Teenyee boyaa oluu nuu gaya, kafalmatee tuwa hibbaa yookaan nurraa hin buutu ba'an. Biyya nama handeeynee dhagaya, biyya teenya hadhabne nagaya. Ijoollee teenya rasaasaan dhawa, awwaallanne tuma caljaa, jiraanne gaa way badaya. Humna dhabuun nu taate ba'a, humaa miti rabbiin nuu gaya. Sodaa dhiisaa tokkummaan ka'a, gumaan ijoollee teenyaa ni baha, gumaan ijoollee teenyaa ni baha. Jimmaa abbaa hajifaar ol ka'a, mee falmadhaa hagamtooma taha. Usnee taa'uun hin ta'uu ka'a, yoo falmanne bahaa fi dhihaa diinni biyyaa nurraa ni baha. Yaa ilo yaa baale ol ka'a, nu geessi haa buufannuu ba'a, gabrummaadhaa baadhachuun du'a. Haqaaf falmannu maaltu bu'a, namni mana attis numa du'a. Haa falmannu tokkummaan ka'a, gumaan ijoollee teenyaa ni baha, gumaan ijoollee teenyaa ni baha. Jabaadhaa yaa ijoollee Wallaggaa, diina firraa haa kaafnuu dhagaan. Qallattullee ni mooti dhugaan, gariin nan dhagayuu ni mugaa, Filistiin maaf hin laalle dhagaan. Yahudotii firraa ittisan, akka keenyatti usaniin ciisan. Osoo garuu balaa nu buusan, jarri oolleen siiriin nu jaamsan, silaanus nu waan fedhan buusan. Malee biyya teenyaa nu yaasan, abbaa ilmaa antaraa nu noosan. Hogguu waanuu fixarra saasaan, haa falmannu haa wal kaasaa, gumaa lammii lammiitu baasaa. Haa falmannu haa wal. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daawwattoota kabajamoo qaalii TV Risaalaa kan addunyaa mararratti argamtan, xiqqaa guddaa, shamarranii fi kan dhiiraa, kan dardaraatii fi kan manguddoo, hunda keessanuu salaamtaa warra jannataatiin assalaamullaahi alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kanin isinin ji'u ani keessummeessaan keessan Boona, daayirektaraa fi teeknishaana keenya Ustaaz Waziir Jawaar wajji ta'uudhaan, insha Allah, sagantaa teenya tan arraa tan isin gaafattanii akka dhufnu taane, insha Allah, isiniif qabadhee dhiyaadheetin jira. Sagantaan arraa akka faranjiin baantuu "by popular demand" jettiini, yookaahu jaalalaa fi kabajaa isin hawaasni ustaaza keenyaaf, nashiideysaa keenyaaf, sheeka keenyaaf, Sheekh Anas Mahammad yookaahu Anas Rabbiitiif qabdan ifa calaqqistan booda, sagantaa kutaa takkaffaa daawwannee ta kutaa lammaffaa eessa jirti ifa jettan booda, nu qofatti miti, isattillee qunnamtanii aboo seenaan teessuun nuuf taatee akka nurra nu deebituu feenaa yookaan akka nu fixxu feeta waan jettaniif, inshaallah, arraa sitti argamna jechuudha. Inshaallah, qophiin har'aa sagantaa Ustaaz Anas taati, seenaa isaarraa waan irraa hafee xumuruudhaaf yaalii goona. Garuu san duratti daawwattootaa fi dhaggeeffattoota TV Risaalaa kan YouTube fi Facebook irratti nu daawwattan dhiifama isin gaafachuu feena. Sagantaa kana duratti qabannee turre sagantaa fatwaadhaa kan obboleessi kiyya Ustaaz Waziir isiniif dhiyeessu Sheekh Anwaar wajji. Rakkoo teeknika Sheekh Anwaar biraan taheen sagantaan fatwaa sun isiniif dabruu waan dadhabeef dhiifama isin gaafachuu feenaa. Irra deebinee nuti istuudiyoo seennee turre, qopheennee turre, sheekas bilbilaan qunnamuudhaaf tattaaffii goonee, garuu wamaa tashaa'uuna illaa an yashaa Allah, nuti waan Rabbi nurraa fedhu tattaaffii goonee, garuu sheeka biraan waan rakkoo taheen sheeka isiniif finnee fatwaa irra dalaguu hin dandeenye. Bakka sanii akkuma baallama isinii seenne, Sheekh Anas isiniif qabannee dhiyaannee jirra inshaallah. Sheekh Anas boodaan hoo maali jettanii yoo gaafattan, warri seenaa jirtan akka hin deemne. Darsii Sheekh Anas seenaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam kan isin barsiisaa jirurraa gaafii isiniif baase inshaallah kutaa lammaffaa kanumatti aansuudhaan isiniif dhiyeessine jechuudha. Yeroo biroo anaatu waan xiqqoo Rabbiin na laaffise haasawa san Ustaaz Anasiin seenaa isaatirraa fudhannee, akka seenaa Ustaaz Anas finnetti karaa sagantaa gaaffiif deebii deemne jechuudha inshaallah. Daawwattoota keenya kabajamoo qaalii, irra deebinee baga nagayaan nu dhuftan. Kan wajji jiru daayirektaraa fi teeknishaana keenya Waziirii kara Ustaaz Anasin isin dabarsaa. Ustaaz Anas, assalaamullaahi alayka wa rahmatullaahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هنا. Maasha Allah Ustaaz, namni kun qaaliidhaa yoo jaangaa qaalumaa kan kee hojiidhaan garree, baga afeerraa teenya kabajdee asitti nu argamte jennee jazaakallah isin jechuu feena. Baga naaf ertan, isinillee galata guddaa qabdan. Maasha Allah. Mee Ustaaz Anas, namoota kana dura sagantaa kana hin daawwatiniif xiqqoo if duuba deebisnee isaan yaadachiisuudhaaf, Ustaaz Anas naannoo Gaara Mul'ata dhalatee, ilmaan hedduu keessaa Rabbi isa hambisee, maqaan isaatillee Anas Mahammad irraa Anas Rabbii jijjiiramee, akkasumaanuu sababa beekumsa barbaadaan, ilmi barbaadaan amna dheeraa deddeemee, nama barumsa tattaaffii osoo godhu jiruu haajaa adda addaatiif rakkoo adda addaa isa mudachuudhaan, maayii irratti bakka ani akka nama tokkoon na tuyxee isaa baddannoorraa obboleessa isaa yaadee kara biyyaa kara gandaa gad deebi'ee osoo deebi'uu jiru beela su mudate sanirraa, mee ustaaz, nashiidaa bakka sanirraa akka sagantaarraa naa jalqabdu fedha inshaallah. Walaloo bakka sanii barreessite san tanamuu akka daawwititti seenaa san keessatti itti iflaale jechuu, akka waan sanirraa nu dubbatu fedha inshaa. Mee nashiidaa sanirraa nu jalqabe inshaallah. يا ما شاء الله، بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Irra deebi'uudhaan obboleeyyan kiyyaa kan toora kanaan peejii Risaalaa TV irratti akkasumas toora yuutuubii nu daawwachaa jirtan hunduma keessanuu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jee. Waalaikum salaam. Eegaan kan isiniin jee booda karaa gaafii obboleessa kiyya na gaafateetti yoon ce'u, walaloon dur baraa 97 keessa barreessee osoon wayin barreessaa hojii hin yaadin mudannoo fi wayin irra geesse takka takka kana barreessitee turte. Taniin dheengaddaa irraa hanga tokko jee ture, akka waan itti tolteetiin se'aa boonaan ammallee irra deebii naan jechaa jira. Wanni san waan gaafa ijoollummaatti dilasillee gaate, alaa kulli haal wanni gaafa ijoollummaa tun nama jalaa hin kuttu jechumaaf hin beeka malee waan har'aatii miti jechuudha. Waan osoo barruun isii ammaas jirti yoon isin garsiisanii ajaa'ibdan, katabbii akkaan gaafa san itti katabuu ture wali gannaqeetiin katabbii xixiqqishoo takka fakkaata, akkamitiidhaatiin kataba gaafas. Katabbii tanaa'uu adda baasee sirri katabuu hin danda'u. Ifiin ajaa'ibanuma akka tabe katabbii sana. Gaafas waan jee barreessee, namni gaa hoggaa biyya namaa keessa jechuun biyyuma teenya san keessaa ganda itti dhalatti irraa baatee ganda biraa tokko gizee deeytu wal yaaduu fi kun akkuma ilma namaatti waan jiraatti hedduu takka yaadaa fi akkasumatti yaadni karaa na oofee mudannoo na dhufte irraa waan hin babarreesse gaafas jirti. Waan san boonaan irra naa deebii jareen gaddallee jeetumaan ture. Mee yoo yaadadhe hanga tokko nin jaa, sunis maali yoo jettan, yaaduma obboleessa kiyyaa ka yeroo gartee kan irra jiru barnootaaf isaan biraa baafadhee gaafaan Gaara Mul'ataa keessa jiru. Hedduu isa yaadee waggaa guutuun irraa ture, takka achi dura torban tokko irraan taa'u amma ammaan dhaqee ilaala, gaafas hedduu irraa turuu kiyya irraa kan ka'e. Yaani na jabeessee subii salaata salaateetiin namni wajjin jiru kun deemuu natti hin dhiisu waan jiru sammuu kiyyatti hime jalaa baafadhee deeme. Nooliillee irraan fudhanne miira lama kiishaan qabu karaa kanaa gaa namarra deemee beeka. Illikkoo fi ilaa aanaa Qarsaa Laankee jechuun lafa akkanaatii miti. Lafa namni yoo lafa deeme guyyaa lamaa fi akkas deemu walaakin Rabbiin na laaffisee guyyaa tokkotti fixeetiin maaliif ijoollummaan qaba akka waan namni na duubaa na qabu deemuttiin duraa ce'a. If duuba laalaatiin ce'a. Bakkiin itti deemus yaadaan bahu deema waan taateef hedduun harkifti dafeetiin deema karaa kana. Wallaahi egaa akkuma walloo tana keessa jechuu deemu guyyaa san ganama subii salaateettiin bee maaliin jee ture. Biyyaan keessaa deddeemee gartee itti barachuu ture eegaan maqaa dhedhee booda gaafaan ichii fi ichii fi ichi taa'u hogguu obboleessa kiyyaa na dura dhaabbata eegaan jee booda inni kun hogguu na dura dhaabbata akki kun maal irraa natti dhufe laata jeetiin gaafadhe ani lubbuu tooti akkana naan jette jiraachuun hubanne obboleessi keetiin qaalii sii godheetiin ka'ee lafa deeme sa'a 11 yeroon suni aduunuu hin baane kaarra ifaadhaatti aduunis na baate beeltinis na qabde waydachiin naan marte silaan hin kadhadhaa lafti magaalaadha akkaan hin bitannes dhiiraa laman qabdu silaan hin bitadha maalumaa si oofe gara agabuutti beelooynaan naan jette ani lubbuun tooti tabeelaa nagaya yoonummaan jiraatte beelani baataati je'ee jalaa didee deeme lubbuu tooti osumaan deemuutu sa'a 10 taane bishaan malee homaa afaan kiyyan seenne osumaan deemuutu gaara mul'ataa jala dabbaal mootii gaaraa hoyoggaan ga'etti akkaan ta'een beeku ifarqee lafatti achii ka'ee deemee bal'aa ijaa hoyoggaan ga'etti akkaan ta'een beeku ifarqee lafatti ana achi wallattaa'eetumaan kofee dachiidhatti ana achi ciisu namni sadi wayna biyya kutee kaafree isaa dhufee achi naan dubbate jara sanii yaame way koottaa jedhanii bilaash waan jeesu laalaa mucaan kuni yoo as deebi'anuu ana gaafatanii yaa mucaa maalumaaf ciiftanaan ja'anii himuullee sodaadheen hin qaanfadheeni osoo na laalanii ifumaa beekanii ummanni sanadoo hadraadhaa yaa'anii nyaataa fi bishaanis isin qeeffatanii akka kiyya qullaa yaa'anii odoo nyaadhu janii biddeena naa kennanii odoo irra dhugii kunilleen bishaanii biddeenanii nyaadhe bishaan irra dhugee nyaadhe irra dhugnaan ammaniin beeyfadhe ka'inaan ja'anii way ol na kaasanii deemsa itti fufne way isaan wajjiniin akkana naan jaan gabbuunee bulla watar kana gee watar kana manni keenya jira achi buleetiin deeme isaan bira yeroon ol deemu adeeratti magee ooruusaa tazawaali samiira dhaqe assalaamu alaikum nagayaa fayyumaa jeetiin gaafadhe waalaikum salaam nagayaa fayyumaa bo'atoo naan jedhe gandii hundi kami jeetiin gaafadhe rakkoo jirtu chira natti himeetiin eegaan san dhagee booda mudhiin toona jitte maalumaaf as meeyxaa lubbuun toonaan jette bakka inni hin jirre hin bulu jeetiin itti gadi dhiise wataroo buleetti ganda keenyarraa wal fuullee jiran. Osoon ganda keenyatti maqaniin gaakkumaan dheengadda isinii mechitti deebi'ee mudannoon gaafas na mudatte akkana fakkaattii gabaabinaan yoo laallu moona kiyya. Masha Allah. Wallahi Rabbi qoma keessatti hawaasni keenya wanni akka nama tokkotti ija imimmaantu dhufaa waan kana hoggan dhagahuu maaliif jiruu tiyyataniin an dabarseetu achi keessatti ilaala ana qofaa miti daawwattootni keenya hundi wanni akkanaa nu mudatee akka jiru dhibbarraa dhibbatti ni amana. Gama kaaniin hayyoota qaroo nama akka keetii hawaasni keenya dur nama alagatti beeyna malee ifka isaanii qabnaa nama waan deemaa jirurraa barreessu ifka isaanii qabnaa alhamdulillah amma arku jirraa kana jechuun wanni hundi ni danda'ama jechuudha maashaallah alhamdulillah ka Rabbi keenya si godhe ja'a akka nama tokkotti ammallee Rabbi ija hamtuu qabeenyu keessa si haa tiisu. Akkasitti gaa ustaaz gama jiruu ta'e ta Direedhawaa deebinaa Direedhawaa keessatti ati walaloo adda addaa barreessuu jalqabeen innaa keessa kuttee nama saahiba keetii ka amantu tokko waan barreessite tokko garsiifte mee achirraa nu jalqabe xiqqoo if duba deebinee achirraa karaa amma bakka jirutti as dhufna inshallah. Boodarraa eegaa waan babbarannee booda kanin jiraachuu ture aanaa Haramaayaa magaalaa Baatee Haramaa Yuunivarsiitiidhaa ol akkana baadiyyaa keessa daammota bakka jaamtuun ture. Yeroon ichi jiru kana keessatti kan Abaash dhuftee turte gaafas egaa kan waa barreessuu eegalee. Duratti hoggaa walgahiin jirtuu fi kana walaloo waan yeroo wajjin deemu. Niin qopheessa. Walaloolee adda addaa jechuun yeedaloo ittiin godhu walaloo kanumatti himtu. Mata duree rakkoo yeroodhaaf uummata keessa jirtu irratti gaafasis kanneen xiyyeeffadhee walaloo sanuu barreessu "Moo'izatu shaabbi wa shaabba allaziina la'ibat bihimul mahabba" jeetiin gorsa dargaggeessaa fi dargaggeettiidhaa warra fedhii lubbuudhaatti taphatte jee, akkasumatti "Hassu shaabbi wa shabaab ala tazwiiji bitazwiiji ala sunnati wal kitaab" jeetiin mata duree walaloo xiyyaatu kana, walaakin Afaan Oromootiin kan hin barreessu. Akkasumatti Dhiifama gaa ustaaz. Yoo. Dubbiin tazwiijaa tun nama hedduu gurra kana dardarri asirra jiru kun waa'ee tazwiijaa tana akka gaarii dhagahuu fedha. Bakka tazwiijaa san walaloo san akka naan jettu osoo irra hin dabrin. Walaloo san beektaa, gaafas walgahii qopheessinaa, hoggaa walgahii qopheessee walgahii iftaanuma fanatti himanii walgahii iftaan jiraa waa katabinaan jen, wallaahi irra hedduu siitanii walgahuma sanuu dhaqee achi taa'ee katabu faadha. "Moo'izatu dargaggoo allaziina la'ibat bihimul makkoo" jeetiin kataba mallee Afaan Oromooti. Dargaggoota gartee fedhiin dubartootaati taphattee akkan taane ta'ee warreen kana faadhaan kataba. Akka seenaatti waan gartee mudannoo takka takkaa tan nama tokko tokko mudattee jirtu an waatu nama waa naa hime, waan namni naa hime tana hoguma hundaa walalotti deebiseetiin katabee hawaasaaf dhiyeessaa. Waan namni san gaafas naa hime irraa waan jee, intalaa gurbaa durgaa qaadhimaa jedhanii biyya teenya keessatti ni qaadhimataa. Namni qaadhimaa tana shaggooyyee fi maal jedhanii jirti nu duraa wanni kasiisan fuudhee beektaa, qaadhimaan kun dhoofee akka waan taphatanii galchuu na fakkaata. Guyyaa wal baay'ilamanii kuma turaniin galgala isii fuudhuudhaaf mana dhaqee, yeroo mana dhaqu kanatti haati intalaa guyyaa huccuu miicaa oolanii uffata jijjiirrattee kanuma intalaa sana uffattee fooxaa isii uffattee ulaarra dhaabbachuu jirtii jedhe. Akkuma dhufeen ala kanaaf hooqisee isii yaamee isii itti gabbaatu dhabnaan ulaa irratti haati gad deemtee maal akka ta'e hin beekne isiin dhaabbachuu jirti. Dhufee haadha harkarra kaayyatee fuudhee deemen. Jaartii soddaatii qaanfatte. La ilaha Dubbachuullee na dhiisi jechuullee ni rifateette, isaafuu rifatte. Eega waliin deeman booda inni karaa kanatti haasawaa deema. Maal taate, maa qalbiin si cabdi? Yoo ummaan si toltees naan jira jechaaniitii isii tana karaa fuudhee deemaani. Hoggaa xiqqochi fagaatan irraa akka taatu dhabdee hoggaa ukkaamamte. Abu'an jaartii soddaa keetiiti qaadhimaateetii miti ganna dhiiseetteeni achii isii gallakkisee fiigee lafa kufee fincaan lubbuu ofirra fincaane jee namni kun naa hime. Wallaahi gaa waan tana walalootti deebisee gaafas hoggaan oofuu namni koflaaf dhageeffachuu hin danda'u. Waan ajaa'iba sitti ta'u, wanni tun kasaaraa malee halkan deddeemanii waan akkanaa barbaaduun, halkan deddeemanii munkara dalaguun, halkan deddeemanii bakka hin taane dhaabbachuun, bakka hin taane nama dhaabdii, waan akkanaa irraa dargaggoonni keenya qusachuu qaban waan jiru irratti waan kana. Akkasuma tokko intalti karaa deemtii isaa jibbootaan qotu fayyaadee jettee bira dabarte. Gara galee laaluu eegalee, osuma inni laaluu biraa fagaatte, muka gubbaa ol baheetti harkutti laaluu eegalee, osoo isii laaluu if quba dhabee achirraa kufee du'e. Gurbaa kanallee seenaalee isaanii tana gartee namaan naa hime, hoggaa namni naa hime walolo deebisteetiin dhaqee ganama isaanii achi ja'aa fi akkas akkasittiin gaafas qopheessuu ture. Abaash dhufnaan duuba warri gaafas anaa waa qopheessuu danda'u dandeettii xiyya warreen harkee jiran, aboo manni kun dhufee jiraatii maaliif waan nurraa irratti hin katabne waan jiru na gaggaafachuu turan. Osumaan isi jiruuti gaafas sababa Abaash tun naa taatee gara walaloo barreessuu dhufe. Walaloon barreessuu danda'e malee yeedaloo tana hin danda'uun ture. Yeedaloo itti godhee waa jechuu hedduu takkanatti ulfaattiisi ni hin dandeeyaas jee takkaa hin yaadne. Walaloo ammoo yoo ammaan tana gartee sa'a hanganatti ganama eega bareenee himtee sa'a 6tti muhaadaraa jiraatii sa'a 8tti feetu muhaadaraa jira waan akkanaa qopheessinaan yoo naan jette, waan sana hoggaa sanitti niin qopheessa. Kana dandeettii Rabbiin naa kenne, alhamdulillaahi. Mashallah. Ammoo yeedaloo hin danda'u. Abaash dhufnaan hedduu takka gaa namni kunis na dirqaa, ana waan tan danda'u ittiif dirqee Rabbiin naa laaffisee guyyaa takka akka carraatti osumaan taa'uu naa dhufte. Abbaa naa dhufte bilbila waraabbadheetiin, wallaahi hin turre, guyyaa 2 moo 3tti albama guutuun katabe. Walaloo jechuun gammadee yeedalummaan tun naa dhufnaan. Mashallah. Nashiidaa Najii Fitinaa Abdallaa Hararii jettuu, nashiidaan san hedduullee facaanee nashiidaa xiyyata jalqabaate jechuudha. Mee Haala san saniiniin. Ustaaz. Ayyee. Silaa bakka koflaa san irra nu deebi'in sin ja'a, garuu san dura sagalee connection telefoona keetii zzz zzz kajuu jira. Telefoona san akka murtu naa murume inshallah. Akka waan text buu jira yookaan wahii seenuu jira na fakkaata, waan san naa muri. Silentiin godha ayyee. Gama kaaniin bakka nama kofalchiisu san nuti kofluun feenuu namni jeellee waan jiru nutis kofluu numa feena. Dubbiin dargaggoodhaa hogguu nama kofalchiisti. Nashiidaa maali, insha Allahu ta'ala yoo Rabbiin keenya fedhe walaloo san Hayyee. Wallahi silentiin godha jee yaadee ture, walaakin naa ta'uu didee na fakkaata. Bilbilli yoon silentiin godha jee sagalee teessa inni na biraa cufama. Abshir, abshir, homaa rakkoon qabu. Wanna wallahi waan san gaayoon dabtara laaladhee jee malee beeyta. Homaa. Waan duriiti hedduu hiyya yaadadhu, hedduu kan hin yaadadhu natti hin fakkaattu. Walaloon san waan ajaa'iba si ta'uu dabtara tokko guutuudha. Darajaa ulamaa'iidhaa kophattiin kataba muhadaraa takkaaf mo'izattuu dargaggoo allaziina laybat bihimul makkooteettu kophaan kataba. Mashallah. Akkasumatti ati hedduudha, waa'ee faashinaa irratti illee, akkasumatti waa'ee yeroo saniif jiru irratti hedduu bal'inaan, akkasumatti beentee illee waan ijoollee teenya godhu jirtuu fi barnoota irra nama kaaftu waan hedduudhaan katabee dabtara tokko guutuudha. Wanni san waan guddoodha, waan akkana yaadadhu miti. Zabana kana akka teedaloota naa dhufee san jalaa na kuchiisee san irraanfadheetiin jira. Akkasii akkas taanaan akki nu gootu. Waliin bashannansiisuu dandeenya. Akki nu gootu. Ayyee. Ta deedaloon dura irra si dhuftee barreessite ta Abdallah Hararii sana fakkaatti mee ta jeedaloo irra kaayyate san irra nu kaa inshallah mee jiime. Akkana laaftuudhaan wal hin dhiisnu beeyti har'a. Abshira. الله يا الله يا ربي يا باري، استويت على العرش يا جباري، نجنا من فتنة عبد الله هرري. الله يا الله يا ربي يا باري، استويت على العرش يا جباري، نجنا من فتنة عبد الله هرري يتي بيتا. Ayyee. Yaa Rabbii ol ta'ee jiru gubbaa arshii, aduu islaamaa nurraa facaasi, dhadhaa abidda bu'ee godhi dubbiisi, saree aduu duttee godhi hojiisi, saree aduu duttee godhi dubbiisi, dhadhaa abidda bu'ee godhi hojiisi, firqaa jalloo akka firqa tulaa baashi, farra nageenyaati uummanni rabbaashi, warra diin keetirraa nama bitu qarshi, diin keenyaatu caalaa maallaqa baashi, dalagachuu beeynaa ammaallee hin bashbashi, Rabbii qaaliidhaa hin seerra kishi. Kanaafuu kenninee hin fudhannu qarshii, osoo ni biteellee biliyoon doolaarishii, harkaasiituu feenuu ishii harkatti kenninee jechuu dhiisii. Baatilan hayyamtu barshanyiin najjaashii, goota keenyan beektuu bilaalul habashii, hatoohidaaf jecha qidaatti rabbaashii, hanga dirmatuu fi rabbii gubbaarshii. Karaan keenya karaa bilaalul habashii, nu hin feenu karaa Abdallaa Habashii. Maqaa habashaallee balleeyse bilaashii, diin keenyaas xureessuuf ergamte abaashii, rabbi gubbaarshii diiga buusan jarrii, najjinaa min fitnaa Abdallaa Hararii jetti gaa. Allahumma amin. Rabbi nu haa tiisu. Egaa ustaaza, walaloo kanaa fi kana fakkaatan barreessuudhaan akkuma jetteetti naannoo Awwadaay qubachuu turte. San booda hoo mee jiruun akkam taate? Karamsi oofte? Wallahi gaafas ga'an beeyta, ani kun yeroo saniif gartee baadiyyaa keessaan jiraadhaa, hedduu nashiidaa tiyya jalqabumarraa gaafaan baasuu eegaluu waa'ee siyaasaa tana hedduu ifa isaanii qabdi. Warrumaan silaa naannoo isaanii jiru kanallee hedduun tuttuqaa, Abaashis haa ta'u, warra Hadiraa haa ta'u, mootummaallee haa ta'u, hunda isaaniitu ni tuttuqa. Walaakin yeroo saniifan mootummaa hedduu wajjin jirra, walgahii yoo na yaaman, walgahii isaanii takka kanaaf xiqqoo haa taatu, guddoo haa taatu, aanatti haa taatu, godinatti haa taatu, oggaa na yaaman nin dhaqa. Isaan kana ofirraa sossobuudhaaf isaan arrabsa waan ta'eef nooliillee irraa hin kafala. Ka silaa isaan irraa kafaluu qaban. Milishaan tun hedduu miskiina beektaa. Wallahi akkanuma ergatan malee namni waa itti kennuus hin jiru. Guyyaa kana akkamatti teessee waa eegaa oolti. Namni daabboo illee bituuf hin jiru. Isaan kana illee giseen arge daabboon hin bitaaf, miskiina jeen. Namni isinii beeku hin jiru jeeni hedduu bakka na faarsan malee nan tuqan. Silaa xiqqollee taatu biyya keetichi tarkaanfachuu hin danda'u yeruma sanuu akkaan isaan arrabsuun akkaan isaan qeequ jechuudha. Isaan kana ofirraa sossobaatiin hin turre, nashiidaa Abdallaa Rarxana waraabeetiin isiin tun hin tolle, hedduu naan tolle, kompiitarri naaf hin tolchine, akkasumas ni magaalaadhaa warri isii dabarfachuudhaa dhufu garuu itti toltee kompiitara gisee dhufanii dabarfachuudhaa deeman, shee jerjer nu dabarsaa janiiti osoo nan dhaga'uu faana bira dabarfatan. Maqaa kana naa baasan kiyyan beekan gaafas. Hedduu jeeti waan ta'eef nashiidaan sana. Hedduu namni gartee hawa silaanuma baaftee maa akkana ariitama akkana ariitama naan jedhan hundi. Anillee waan akkas godhees niin beekaa, waa xiqqoo uumamaa jira. Insha Allahu ta'ala egaa tun akkana taate. Ta biraa bakka tanaa buusee uummata kana fayyisuun qaba, hedduu jaalatanii irraa qalbiin cabxee jirti waan ta'eef. Tanarran deebi'u, ta biraa yeroo gabaabduu keessa qopheessuun qaba jeettiin yeedaloon guyyumaan san waraabee galuu ta biraa naa dhufte. Ajaa'iba, maashaallahi, baadiyyaa keessaan ture, akkas kara laangeessan ifaan hin jiru, bakkaan hin jiru san, bilbilli kiyyalleen ibidda fixee ture, kompiitaralleen hin deemaan ibidda hin qabu. Tilifoonni namaa tokko kan na bira jiru. Viidiyoo malee audiyoo waraabummaas hedduu takka irra qadhee ture halkan san. Naa dhufte yeedaloon hoggaan ciisu naaf obboleessa kiyyaa kan amma jiru kana Abdii Muhammad jedhanii maqaa isaatii naaf isaa wajji ciisu jira mana isaa jira. Hiraata nyaannee ciifne, eega ciifne booda na dhuftee hirriba na kaaften. Bilbilli isaa kun viidiyoo malee audiyoo waraabuu kiyya bilbilaa kun bitaraa bitan qaban. Maaliin hin qabadha wanni tun yoon amma waraabuu baadhee ni irraanfadha. Hoggaan ciisu gaa na dhuftee nama waliif galee waliin alaa gala nuti walleeysina wallaale mala har tokko nu yaasii mee nun godhin faalla tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Yeedaloo tanaan na dhufe jechuu guyyaa san. Keetiin firraa bilbiluma isaa kanaan waraabbadhee ganama soolaaraa jira bilbila kiyyatti guuttadhee dabarfadhee achi isaan biraa deemee hoggaan gale soomanni seenee osoo soomanni hin seenin duran taabdalaa irratti tana guyyaa waa xiqqoo waraabee soomanni seenee jira. Soomana gama duraa kana 15 osoo hin geenye waraabuun qaba mataa kiyyatti himee jira. Wallaahi egaa waan san galgala soomana furree ishaa'ii salaannee taraawwii irraa gizee baane gattaayeetiin barreessaa namoota hedduu na bira dhufaa ijoollota hedduu saahibaniin qaba. Kan isaan na bira taa'an isaanii wajjin osoo hin dubbanneen fajriin nu geessi kan hin taa'eetuma waa barreessu jechuudha. Galgala baruullee akkasuma galgala kaanillee akkasuma isaanii wajjin haasawaan qabu. Irraa yeroo garii hoggaan barreessee barreessee ol ka'e kitaabni inni irraa dubbisaa waa barreessu Rahiiqul Maktuumii kitaaba siiraa guddaa san hedduu nama dhiba lukaan isaa kitaaba sanii. Kitaaba kanarraa lukaa isaa kan olii kachuun dubbii jabduu takka achirraa wal walitti deebisuun hedduu ulfaatti. Guyyaa hedduu akka nama mataa ofirraa hin qabneetti kan lafa kufuun hin beeka gaafaan nashiidaa tana katabuu ture. Irra turinsa kiyya irraa jechuu lafaa hoggaan ol ka'e dashiin shirnaan jettee yeroo hedduun kuftee. Tatanarraa hamtuudhaa guyyaan nashiidaa tana katabee xumuree boru deemeetiin waraaba jee sammuu tiyyatti himee taa'u jiru. Wallaahi hiraaba nyaannee subii salaannee subiillee duraan naa salaachisaa akka itti salaatan hin beeku taa'eetiin salaatee eegaan subii san salaatee bakkaan jiru ifi wallaaleen wallaahi gaa bakkaan guyya san oolee bulee oolee buleetiin guyyaa kaan dhufanii quraana qaraanii dammaqe akka nama jinniin seenteen ka'ee jechuu bakka hedduu takka ifumaa wallaalee akka biraa tokko ta'e. Osoon soomana hin furiniin bulee oolee guyyaa kaan dhufanii quraana qaraanii sheekkotaa shirnaan jee taa'uun dammaqee maali jee rifadhee eessaa akka dhufan hin beekne eegaan ciisee hanga mankaan ciiseef hin beekne isaan naa hime eega dheengaddaa bari hin jirtu maal naan jedhanii. Akkasittiin eegaa wayyaa'e booda waa xiqqoo taa'ee gartee egaa sammuun boqonnaa na fudhatti deebi'ee isii tana waraabbe isii tana keessa gaa bal'inaan waa'ee tokkummaa irratti xiyyeeffattii tokkummaa irratti xiyyeeffachuudhaa wajjin jara keenya obbo Diyoo kana hedduu takkaan arrabse warruma gartee araddaa bulchurraa gakkaa siilaa olitti nashiidaa san keessatti hedduun arrabse saree habashaa maal jeeni hedduu takkaan arrabse hoggaan achirraa ol deebi'u silaa nan dhiisan ture walaakin akkuma reefu siin jee hedduu ofirraa hin sossobaa izaa shabi'atil buxuunu istaayatil uyuunu takkaa jira garaa yoo quufe ijji ni qaanfattii jenna namni yoo hoggaa agarte ati waatti kannite waatti kakkannite sareenuu sin nyaatu sin tuqan jechuu akkasuma akkasittiin ofirraa sossobaa ture boodarra gaa soomana kanaa nashiidaa lamaan gadhiise albama lama jechuudha. Sa'a takka takka deemtu soomana itti aanummaas deebi'ee abbaa fedhe caalan barattoonni diinteettu san odoon sanii waraabin dura muhaadaraa takka yaamamnee turree madrasaa Furqaan magaalaa baatee san hedduu beenxeedhaatu qabatee koloneeffatee ijoollee hunda jalaa garagalchaadhaa jira. Uummata gartee raayyaa waan beenxeen nutti hojjette karaa baharraa alana milkaawan qabsoo bara dheeraa dheeyxee naannoo beellitti bu'ee jirurraa zayitiidhaaf qamadii qotachuudhaaf irra kan nadhaa ittiin ilmaan keessanirra bakka raayyaa jee gaafa durraa sa'u san baatee sani. Baatee san keessatti hedduu beenxeen tun uummata garagalchitee jirti akkasumaa wajjin namni islaamaa hedduu jajjabaatee waa hojjechuu jirullee jira. Madrasaa tokkochi gad dhaabanii turanii ana Abdurrahmaan Husseenii akkasumas Sheekh Mikaayil Husseen Abdullahi Ahmadii fi Ahmad Najjaash muhaadaraa yaamamnee turre. Achirrattiin numaa ijaarrata madrasaa Furqaan nashiidaa san qopheessee dhaqee nashiidaan san hedduu nama boochiftee nama boojitee hedduu qalbii nama hundaa fuute. Achirratti egaa akkaan godhee akka namni keenya kun gartee jajjabaatee madrasaa kana cinaa dhaabbatee galmaan gahu lafa tana beenxeetu irra gaadu jira irraa fudhanna jettee hedduu shari'aatti godhu jirti akka hawaasni kun irratti dammaqu waan san godhee isii san waraabee ture namni san irratti hedduu takka na dhageen namni san irra na dhageen ichi dura hedduu hin dhageemneen ture nashiidaa tiyya namni dhageeffate hin jiru akka ammaa kanatti illee toora irratti ol baatee hin facaatu gaafas nimorumaan magaala magaalaa irra warri kompiitara walii raabsanii hawaasa keenya ka baadiyyaa kanaaf raabsan malee hedduun facaane. Osuma akkana akkanaa gaammattuun akkaan namni hundina dhaga'u goote achumaanuu dhagayamaa dhagayamaa hoggaan dhufu diinni natti as ba'uu eegale. Ustaaz. Ayyee. Nuti hoo nashiidaa san dhaga'uun feenu moo akkam isa daddafteeti Sheekh Jarjar reefu baanan san godhuuf deemta nashiidaa hogga seenaa takka nu himti rabbiin kennaa sii kenne irra barreessitaa nashiidaa dura barreessitee dhayxee sanii fi taphee sanis nuun jii nu jii nutis dhaga'uu feena kam. Tamiin isin ijaame. Takka ta barreessee dheete fi taan ta warra pheenxeetiimi ta ummata boochiseetami. Yaa Rabbi nuun godhin saree Habashaati, ta qoonquma malee hin garree waan biraati, hujii sii olaaltee gosuma biraati, roobaaf caama keessaa saluma dhaabbatti, balaa irraa eeguuf na warra siitii waan isaan kannan jedhe olaalle dhugatti. Biddeenuma tokko yookaan cinaa isaati, yoo kannanii malee kanaa yoo kadhatte malee kanaa yoon kannaniif kanaa hun kannaniif ni kadhatti jeetiin kabaja. Isiin gara siitiin isa isiin gama siitiin isaaniif jetteeti nama isii hundaa wal dhabutti jirti. Roobaaf caama keessaa saluma dhaabbatti balaa irraa eeguuf mana warra siitii waan isaan kannan jirti yoo laalle dhugatti biddeenuma tokko yookaan cinaa siitiin. Kanaa hin kannaniif fi kadhatti kabajaa dhabuunsi garaa nama nyaatti. Isiin gama siitiin isaaniif jetteeti nama isii hundaa wal dhabutti jirti saree takka gargaa. Saree takka garraa naannoo mana isaaniitti jalaan haftu hangaa biyyarraa baaftutti bineensa taanaan akkasuma gooti. Ahee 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 yaa saree gowwitti warra kanaaf jettee ijaa seentee miti ammaa hoo kabajaan qabdu isaan biratti gaafa si ari'an beekam ta'uu keetiin. Mee mala dhawadhu badde jiruun teetiin. Ijaatee himatan hundi nama keeti gaaratti kan gallees guddoo badiin teetiin. Aleessa yaadadhu isaaniif jetteeti waraa bokka malee gootee ariiteeti. Gandaa bakka hin qabdu gaaraa bakka hin qabdu meeqam ta'uu keeti. Godda hin qotattu awwaloo taateeti badde jiruun teeti. Maalummaa si malaa tokko nu taasise. Rabbi yaa Allah. Hedduu na jalaa kuttee jirti walaloon isii isin dhaggeeffadhu irraa si deebi'ee laallee. Eegaan gaafa dura waraabee takkaan laallee afuriin isin ijaa hedduun hin caccabsa. Abshir. Ta warra pheenxee ta jettee hoo? Itti himuu turre obbo Diyoos gaafas jechuudha. Saree Habashaatii hojii walii fakkeessinee. Saree hojii walii fakkeessinee jechuudha. Ta warra pheenxee ta jettee hoo? Ta warra pheenxee san gaafas walalooniin barreessuu ture walaakin eegas booda akkuma hawaasni keenya kun madarasaa irratti jajjabaatanii ijaarratan alhamdulillahi faarfame rabbiin qabeenya nuu kanne makattabnu hundiini numaa ijaarrata madrasaa furqaani numaa ijaarrata madrasaa furqaani alhamdulillahi faaruun tarahmaani alhamdulillahi faaruun tarabbiiti assalaatu wassalaamu alaa shafiil ummati rabbiin nu godhe ummata isaati ummanni isaa beekaa jaalaa ummataati hundi waliif yaada xiqqaa guddaan isaati qabaataan dhabaadhaaf yaada qalbii isaatiin beekaan wallaalaadhaaf dhabe ciisa isaati namuu waliif yaada hanga dandeettiitti lubbuu fi qabeenyaan hanga jiruu isaati ol taasisuuf yaada keessaa hojii isaati. Faaruun ta'e isaati jaalachiise diinii numaa ijaarrata madrasaa furqaanii jettiin. Tana gaafas gaa hedduu takka hanga ammaatti illee madrasaan sana alhamdulillahi nuu guddatee fooqiin ijaaramu jira rabbiin galmaan nuuf haa gahu. Madrasaa kana akkasumas sadaqaa karaarra ejjanii kadhatanii ijoolleen tun ijaaruudha jiran rabbiin jazaa isaaniif haa kafalu. Sheey Bakrii jaaniini imaamni yeroo saniif baate salaachisu jiru rabbiin rahmata isaanii haa godhu du'anii jiranii isaanii dachiisan bakka hedduutti qabeenya isaanii baasanii bibbitanii biraa deeman isaanillee akkasuma wanticha keessa maqaa dhiyeetiin rabbi kadhadhee fi karaa irra dhaabbatee makiinaa gad deemtuu fi tol deemtu dura dhaabbatee baarakallaa jeeni maallaqa guuree osoo namni arrabsuu osoo akkamii sadaqaa kadhattati jennuunu didee agartee beenxeen dhuftee maal jechuun tura warri beenxeedha nuti siifii dachii tanallee waliin isin binne jechuun tura wallaahi warri beenxeedha jechuun ajajaan isaanii guddaan itti dhufee dachii tananuu manarra ijaarrataa gadhiisii deem jeeni qarshii takkaa fi shilingii takkas dhaabbattee kadhattee madrasaan ijaara jechuun yaa qabdaa jeen wallaahi numaan ijaara rabbii ijaaranaa miti jeeni wallaahi nuti dachii tanaaf isillee waliin binna hin jaartu jeeni ture. Jechi isaa kun akka waan isaa dawaa ta'e wallaahi Khaliif Usmaan jeniini obboleessa keenya tokko rabbiin ammallee umurii isaa dheeressu achi dhaabbatee baatii sadiitti 400,000 fi wahii guure maallaqa biyya teenya. Madrasaa kutaa 6 hogguma sanii gad dhaabee akka ajaa'ibaa ijoolleen kun uummata hora nama kumaa geessetti barachaa jirti. Ammallee ichuma dhaabbatee kadhachaadhaaf hooqii ijaaru jira gaa rabbiin haa gargaaru wanni hin dandeenye hin jirtu jechuu barbaadee xiqqaati reefu baantu boonaa keenya. Masha Allah. Gaaffii takka ta obboleettiin teenya si gaafattu akki jettu beest gatii baroodaa jaamti maqaan isiiti. Gaaffii maaliif akka deemtu siif hin dhiisaa haadha manaa hortee ijoollee hooti jetti. Yoo qabaattan ilmaan kee ilmaan si caalu rabbi siif haa godhuu jetti. Aamin aamin wallaahi ani kun hoggaan ilaalan garuu dubbiin tiyya dhugaa hin fakkaattu. Namni hedduun nan dhugoomsu bakka kana areedaan hin qabne malee ani kun nama guddaadha jee hoggaan itti himuu namni dhugaan an se'u. Insha Allahu ta'ala areeda kana Rabbi naaf haa baasu. Areedumaan dhabe malee waan biraa waan hin dhabe hin qabu jechuu ni barbaadeeti. Du'aa'ii isiitiif ammin jee. Ilmaanis ni qabdaa, warras ni qabdaa jechuudha deebisaan. Akka ajaa'ibaatti. Garuu ijoollummaadhaan distii keessaa wayii nyaachuu turte moo akkami dubbiin tun? Namni areedan baasne. Maal jette, Bona? Gaafa ijoollummaa gaa distii keessaa nyaata wani distiin araaminaa areedan baasanii nun jechuu turan. Wayi san taati jeeti hogo. Yaa dubbiin bakka san taachuun dhabdu na yaadachiifte, rifadhee hubeetaa. Gaafa gaara mul'ataa san jirru waggaa dubbiin jabaatte guyya guyyaa ijoollee ganda keessa ergeetiin deemaatti warra baluu dhaqaatti kasha godhaa fidaa jaan jeeniitiin beektaa, ijoolleen gizee dheeyte nyaata kana gootee distuma nuuf itti beektaa shuuroo tana. Shuuroo marqaa jedhanii. Marqaa shuuroo, hayyee. Keessaa ijoollee aboo dubbiin bakka san taachuun dhabdu hin beeku kana reedaan kana malee baasuu dide. Homaa inshallah ati areeda baastus baasuu baatus inshallah hujii kee dalagu jirta. Ustaaz, seenaan tante hogganiif duuba deebi'u seenaa nama lamaan ni yaadachiiste. Sheekh Bakri Saphaloo Rabbi rahmata haa godhuu fi akkasumas Sheekh Mahammad Rashaad Abdulleedha, hayyootaa fi walalistoota hawaasni keenya qabu. Seenaan tante tun keessattuu Sheekh Bakri Saphaloo walaloon inni barreesse yeroo ammaa kanatti walleetti illee jijjiiramtee jirti. Mee Sheekh Bakri Saphaloo faa hogga if dura yaadduu fi hujii ati amma dalagaa jirtu, Sheekh Mahammad Rashaad faa hogga if dura yaadduu fi ati hujii amma dalagaa jirtu hogga waliin madaaltu, isaanis afaan keenya yeroo afaan gaallaa afaan reediyoo cabsa jaame san irratti qabsaa'uu turan, ati immoo yeroo sabni keenya akka sabattis akka amantittis xiqqeeffamaa arrabsamaa jiru keessatti seenaa dalagu jirta. Mee lamaan kana akkamitti wal qabsiifta? Wallaahi Rabbiin rahmata isaa lachuutiif waa godhuu, akkaataa isaan dalaguu turanii fi sochii isaanii yoo laalle nuti humaa takka illee dalaguutti hin jirru. Waa hundaa'uu yeroo wajjin deemti. Yeroon isaan keessa waa dalaguu turan yeroo dukkanaati. Akkasuma yeroo namni keenya akka sabaatti illee dilas hin beekne, akka amantiitti illee yeroo namni amantii fi illee kabajee dilas beekuu miti, walillee hin beeku namni yeroo san keessatti jechuudha. Isaan garuu abdii murachuu dhabuudhaa wajjin yeroo hamtuu san keessatti, yeroo gartee sirni nama nyaataan jiru san keessatti, afaan Oromoo kana hojiirra ni oolamoo nuuf hin oolu jechuudhaahu osoo hin arkin, hojiirra ooluu isaatii fi karatti hafuu isaallee osoo hin beekin, qubee hawaasa keenyaaf isaan itti walii galuu dandeenyiin takka lafa kaayuufii qabna jedhanii, kanis numa hidhaman, kanis numa tumaman, akkuma keenyatti biyyarraas numa ari'aman, biyya namaa keessa jiraatan illee saba isaanii hin dagatan, biyya keessatti illee sabaaf hidhamuu turan, sabaaf tumamuu turan. Akkamis saba keenya kana dukkana keessaa gara ifaatti, gabrummaa jalaa gara bilisummaa baafnee, ka gabroomaniif Rabbuma qofa, hawaasa keenya kana gabrummaa namaa jalaa baafnee akkamii gabrummaa Rabbi qofaaf akka gabrooman goona waan jiru irratti hedduu dalaguu turan. Yeroo san keessatti hawaasni illeen isaaniif hin beeku yoo Rabbi taate malee rakkoo isaanii jechuudha. Isaan ammoo akkasuma wajjin hamileen isaan qaban saba kana jijjiiranii, yoo gartee nulleen gabroomnee dhaloonni keenya kan booda dhufu gabroomuu hin qabu, yoo nutilleen Ustaaz, ni jirta? Afwan. Yoo nullee kan taane taanee jiraanne dhaloota keenya irraa jijjiiramuu qabdi waan jiru yaadanii hedduu takka carraaquu turan. Gaa Rabbiin isaan irraa jaalattu. Akka isaanii yoo laalle nuti wallaahi waan takka illee waan godhu jirru hin qabnu, waan goone nuus hin qabnu. Yoo Rabbiin nu laaffise isaan illee gahuu baannu, bakka isaanii illee gahuu baannu, ganuma hojjechuu teenya insha Allahu ta'ala. Rabbiin rahmata haa godhuuf isaan nuuf daawwitiidha. Isaan keessatti ilaalanna, cinatti ilaalanna, bakka isaanii illee gahuu baannu insha Allahu ta'ala. Dhiiras saahiboomuun dhiira nama fakkeessiti jedhanii ittillee qixxaachuu baannu ittuma hin fakkeessina insha Allah. Kanumaa wajjin wal qabatee egaa kennaa Rabbii sii kenne waa barreessuudha. Daawwattoota keenya kan TV Risalaa daawwachaa jirtan, kan isiniif qabannee dhiyaannee ustaaza keenya kabajamaa qaalii Ustaaz Anas Mahammad yookaan Anas Rabbiiti. Ustaaz Anas akkuma beeytan ustaazaa ni barsiisaa, diin kana ni barsiisaa. Nashiidaa fi walaloo barreessuudhaan hawaasa keenya dammeessee kakataa. Akkasumaanis qabsaawaadha. Waa'ee qabsoo waa hedduu je'ee waa hedduu dalagee, Rabbi irraa jaalatu, ijoollummaa areeda hin qabne kanaan. Mee ustaaza gaa qophiin tunis asumaan isin yaadachiisuudhaaf Feesbuukii fi YouTube irratti live deemu jira. Khayrii tana, seenaa ustaaza keenyaa kana inshallah waliif dabarsuudhaan sawaaba irraa fudhadhaa, ajrii irraa fudhadhaa isin hin jenna. Ustaaza, mee. Nashiidaa ustaaz sheekoo aalimmaniif baastee san mee bakka kanatti nuun jiigaa, munaasabaadhaa hojii deemaa haasawaa deemnati. Gaa beeyta, nu kana sheekotii tana jechuun sheekotii teenya tan akka waan isaan qabsoo sabaa tanarraa duuba jiranii tokko beekaa. Namni hedduun kan isaanirraa hubannoo hin qabne akka waan gartee sabnummaan Oromoodhaa bal'aan kunuu sababaa sheekotiitiif jecha gabroomu jiru yookaan sababa amantii Islaamaa tana acha waan gabroomu jiruutti warra yaaduutu jira. Warra san ilaalcha isaanii dha'uudhaaf nashiidaa "Nu ilmaan Jaarraa Abbaa Gadaa, qabsoon lakkifnu hiifannee, haqaaf falmannaanii moonaa, yoomuun sodaannu wayyaanee" jettu san keessatti Sheekh Muhammad Amin Karroofa hin yaadatu namni kuni, Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee hahoomee eessa kaayanii. Gaafa afaan Oromoodha reediyoo cabsa ja'anii, Maqdishoorraa afaan keenyaan tamsaasaadhaa ture inni. Isa agarsiise naftanyaa akkan cabsiine raadiyoo, sababa isaatti banan Hararitti istuudiyoo. Sagalee Sheekh Muhammad Rashaad ukkaamsuudhaaf banan tana malee, jaalala Oromoof qabanirraa hin seenaa malee, jaalala lammiidhaaf qabanirraa hin seenaa. Afaan lammii guddisuudhaaf hin qaban waan hin ta'ini, qubee afaan Arabaallee Oromiffaadhaan kaayanii. Waggaa 20 taabanii Quraana turjumaananii, qubee afaan Oromootiin kitaaba meeqa kaayanii. Jeetiin maaliin jeen, jannata Rabbi haa kennuuf Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee, jannatatti isaan wajjin wal nu agarsiisu nulleen. Isaaf Sheekh Bakrii Sabaloo kan Oromoof kaayan qubee, lammiin isaanii qubee dhabuun akka malee garaa gube, sabni isaanii qubee dhabuun akka malee garaa gubee. A, Ba, Ca, Da. Sheekh Muhammad Rashaadiitu tarreessee nuu babarreesse, seenaa yoomuun dagatamne deeme dhalootaaf lakkisee. Har'a qubee isaaniitiin katabnee waa dubbifannaa, duuba galata isaanii akkamittuu irraanfan, qabsootti waan jiran jenne, yaa lammiitoo wal komannaa jeetiin hin ture egaa. Akkas seenaan isaanii ta'ee yoomuu dagatamtuu miti, insha Allahu ta'ala. Asumaan waan isin yaadachiisu, akkaataa gartee sheekonni keenyaa qabsoo keessatti hangafa ta'uu isaaniitii fi qabsoon isaanii as gahuu isiidha. Waan ajaa'ibaa barreessutti hin jira, Rabbiin kiyya naa laaffisee hangaan jiru an ifii tiyyaamumaan hojjennee, warra waa hojjete kana seenaa isaanii gara walaloo deebisee hawaasa keenyaaf raabsuu irratti insha Allahu ta'ala yoomuu hin dalaga. Seenaa Sheekh Muhammad Rashaad, seenaa Sheekh Bakrii Sabaloo, Jeneraal Waaqoo Guutuu, Haaji Adam Saaddoo, Ahmad Giraanyi ni beektan. Seenaa Ahmad Giraanyi Somaaleen keenya ittiin Maqdishoo keessaa siidaa isaa jira. Amaarilleen keenya ja'anii, sabni hundi keenya jedhaniin, goota ajaa'ibaati. Seenaa Ahmad Giraanyi mana barumsaa keessa garuu ijoollee akka ajaa'ibaa godhanii seenaa isaa barsiisan, yoo maqaa isaa dha'u kanaa'uu namni hedduun kasuu kannaa'u jira. Gocha isaan namarra raawwata jedhanii barsiisan irraa kan ka'e jechuudha. Seenaalee isaanii tan diinni gartee xurii itti dibu jiru tana irraa haqee, akka silaa seenaan isaanii taaqaa jirtutti obboleeyyan kiyyaa hawaasa keenya barsiisuudhaaf seenaa Jaarraa Abbaa Gadaa dhaloota irraa kaasee hanga du'a isaa katabeetiin jira, walaloo deebisee amma jechuudha inshallah. Maasha Allah. Yeroo gabaabduu booda gadhiifamti. Tashee Mamarra Shaadillee osoo cina cinaa hangaan amma isinii mukan ta'in bal'inaan seenaa isaanii, maal akka dalaguu turan, waan isaan nu lafa kaanii deemanii fi waa hundaa'u insha Allahu ta'ala, Sabaloos tahee sheekotii teenya tana hunda waan isaan dalaganii kutan bal'inaan insha Allah hanga Rabbiin na jiraachise seenaa isaanii dirree baasuudhaaf niin qabsaa. Waan akkanaa irratti akkana fakkaatti buna. Beeyta, seenaan zamana amma keessa jiru keessatti seenaa yeroo namni seenaa wal saamu, yeroo namni abbaan hojjete osoo hin tahin abbaan taa'ee nyaatu itti faarfamu keessa jirra. Wanni itti jirtu kun waan hawaasni keenya hanga har'aa dhabee jirurraa tokko, waan hawaasni keenya hanga har'aa seenaan teenya, beektaa, hin barreeffamne. Garuu Rabbi sirraa jaalatu barreessuu jirta. Daawwattoota keenya, Ustaaz Anas umriidhaan irra hedduu warri daawwachaa jirtanirra ijoolleedha. Garuu seenaan inni dalagaa jiru, seenaan inni hojjechaa jiru, inni nama tokko garuu hawaasa kumaatamaa irratti dalagu jira jechuudha. Guyyaa kaleessaa peejii isaa ka Facebook dhaqeetiin Anas Mahammad kajuu laali. Maaliin akka taajabe beetanii? Namni followerri isaa yookaan namni hojii Ustaaz Anas jala deemu nama 36,000 yookaan 40,000 gadi jechuudha. Dhiira jaynaa akkana seenaa keenya nuuf barreessee kabaasu jiru, hangama akka dalagu jirru hojii yaada kana isinuma irratti daawwattoota kabajamoo qaalii. Yoo nuti waliin kaasne, eenyu nu kaasa? Seenaa Shebbakii Saphaloo, seenaa Shamaan Marrashaad, seenaa Jaarraa Abbaa Gadaa, seenaa Jeneraal Waaqoo Guutuu yoo nuti hin dubbanne, namni dubbatu hin jiru. Seenaa isaanii nu dubbatu jira jechuudha Ustaaz. Kanaaf daawwattoota kabajamoo qaalii, yoo hanga har'aatti illee CD isaanii bitachuu baanne, jarri kun humna isaanii, yeroo isaanii, qabeenya isaanii lafaanii waan akkanaa kana hojjetanii nu baasu jiran jechuudha. Ustaaz Anas bakka amma jiru kanatti Rabbi malee keessaa quba qabu hin jiru. Kanaaf wanni amaanaa akka nama tokkotti fi akka risaalaattis isin bira kaayyachuu feenu maali? Namoota akkanaa hojii isaan dalagan harka qabnee, aboo jabaadhu, maasha Allah, insha Allah, hojii dalagaa jirtu sirraa jaalanne, sirraa gammanne, humnaan, qabeenyaan, yaadaan si bira jirra jechuu haa wal biraa qabaannuun ja'a akka yaadachiisa kun, insha Allah. Mee ustaaz, akkuma jettetti إذا أكلت البطون استحيت العيون taatee, gaa ummanni hanga tokko sirraa lash je'ee, lashiin sun haga turtu turti malee, gaa abbaan garaa gaafa quufe hojii isaan dhiisu. Maaltu mudate san booda? Madrasaa gadhaabdan, maasha Allah, mee achirraa gannuu kootu. Madrasaa kana gadhaabnee turre. Eega madrasaa gadhaabne booda jechuun namnummaan duraan na dhageen hundaa'uu na dhageenii turan. Yeroo gartee madrasaa kana irratti ammas xiqqoo waan takka takka marii adeemsisuu turre, dargaggoota walii qabnee, akkasumas waa'is ni hojjennee marii adeemsisaa turre. Akka teettuu teenu jalaa dhagamtee waa xiqqoo barbaadamnee turre, shakkamnee, walaakin nu harkachuu hin dandeenye yeroo sana. Akkasumatti osoo akkasii jirru, guyyaa tokko osoo warra aanaa kanaas wajjinin jira, warri aanaa Haramaa bulchuun duruu na beekan, akkasumas jara gartee araddaa irra jirullee na beekan, walgahii wajjin goggodhaa olla waan ta'eef, guyyaa tokko akka carraa ta'e wanna maal profile kiyya jala seenanii Facebook irratti anaa gartee suufa uffadheetiin karabaattaa alaabaa tokko uffadhee jira. Waan san harkanii, namni kun miseensa keenya jettanii akka araddaa daamotaatti ittiin dhaadattan, nama isin akkaan gartee nama amanamaa fi miseensa keenya jabaadha jettan keessaa tokko, namni kun maaliif wanni kun irratti argamuu danda'e jedhanii namatti erganii turan. Dhufanii na bira taa'anii akka nama naa yaaduun na gorsanii, waan kana akkaan irraa buusus na kadhatanii irraa na buusisanii. Eegas boodallee egaa akka isaan bilas nan shakkine, guyyaa san dhiifama jeetiin Facebooka kiyya irra barreessee ture, akka isaan na jala hedduun deemne jee. Eegas booda hedduu na shakkuu turan. Dilas nan amanne. Osuma akkasii jirruutiin gaa nashiidaa gahee ol nu qabi nutis akka namaatu tana qopheesse. Hoggaan qopheessu namni hedduun naaf waan nashiidaa tana yoo waraabdee lubbuun sin baattu, as keessa teesseetti taa'i taa'i jedhanii na kadhatan. Ni waraaba jee qophii xumureetiin ture. Osoon tana waraabuu deemuu namni hedduun na waywaatanii natti iyyinaan firraa hayyaa haa taatu jee, abbaa fedhee caalan barattoonni diinteetu san waraabde. San waraabeetiin xiqqoo ture, yaa'in numa jirti akkuma jiruttu. Osoon abbaa fedhee caalan barattoonni diin jettu tana hin waraabin dura maaliin godhe? Duratti artistoonni hoggaa gartee waa'ee biyya isaanii tana faarsuu fedhan, waa'ee biyya isaanii tanarraa hawaasa isaaniitiif waa ibsuu gizee fedhan, mootummaan irra beektii yoo isaan biyya faarsan hin dhiiftu waan ta'eef, haadha isaanii fa faarsan yookaan dubartuma takka fuudhanii faarsan. Walaakin isaan dubartii faarsutti hin jiran gaafasitti. Haadha isaanii, haati isaan baananillee Oromiyuma tana. Haala kanaan jechuun dubbii qolola keessatti waan silaa himachuu fedhan tana himatan jechuu ka beekuu beekaaf hundi hin beeku. Warri gartee silaa diinaa san intaluma faarsuu jira yookaan haadha isaa faarsuu jira beekan malee biyya faarsuu jiratti quban qaban, walaakin sabni ni beekaniif. Nulleen akkasumatti yeroo ijoolleen teenya hiriira godhuu jirtu san keessatti "فداك يا رسول نحن نحبك" nashiidaa jettu takka qopheessee, akka gareetti ijoollee takka gartee tanaa wajjin jettu godhadhee waliin kaanee waraabnee ture nashiidaa san. Guyyaa nashiidaa san waraabuudhaaf deemnu karaan hundi cuccufaadha. Haramaa tana keessa bakka meeqa ijoolleen goommaa gubuu jirti karaarraa. Nuti duubaan gizee ol dhufnee makiina seennee nu poolisuma akkana jiru tana dhufnee seennee, akkana achi goraa nuun jedhan. Nuti karaa mana namaa kana achi goraa, boombii darbuudhaaf deemna, araatu isin seenaa, karaa irraa maqaa nuun jennu. Nuti nama nagayaa ta'uu jechuun gaayaa ittiin jirru, nagaan akka nama imala deemu jiruutti makiinaa akka nama seenuu deemu dhufne waan ta'eef, achi goraa mana seenaa nuun jedhan. Mana namaa tokko seennee turre, karaan banamuu didee, isaan illee boombii ni haran, ijoollee illee goommaa ni gubdii. Osuma akkasii yaa'in jirtu istuudiyoo deemuu dadhabnee karaarra oolle, mana nama tokko akkana ol deemnee deeyinee achitti afaan kaayyachuu achi taa'u turre jechuun naa fi saahiban kiyya achitti waa lallaaluu turre. Dabtara kana ofirraa lallaallee waan takka takkas katabuu turre, uumama amma agarre tanaa fi kana kanarraa wal qabsiifnee akkam beekamnetti jechuudha. Nu gama galgala amma irraa boruma deeyinnaa har'a silaamuu dandeenyonnee taa'u jiru, galgala dhufanii gamaa siriidhaa guyyaa poolisii Oromiyaatii fi kana kanaatu ijoollee ari'aadhaa oolee gama galgala makalaakeyaa fidanii naqan. Nutuu guyyaa san gaa Rabbiin lubbuu nu baase. Wallaahi dubbii akka guyyaa san nu qabattee takkaan agarree ati, alhamdulillahi, garuu Rabbiin nu baase. Rakkoo biyya teenya san keessa jirtu nama keessa jiru ka harkeetu beekaa jechuu fedheetti. Guyyaa borummaadhaa bullee ijoollee daa'ima fi wajjin qabannee jechuu kan hin xuyne, ganama subii deemanii ganda keessaa nama guuruu jiran, walaakin nuti ijoollee daa'ima harkaa qaqqabanneeti ijoolleedhaan deemna. Ijoollee tanaa jecha kan hin tuqin nu bira kutan. Namoota hedduu kan boodaa fi nu duraa illee qabanii tumaadhaa nama lakkaaweetiin nama 14n poolisoonni nama tokko qofa qabanii oofan. Wallaahi waan ajaa'iba sitti ta'u. Maali yeroo san maaltu maal ta'ee tuman sila? Amma barri kunis bara kam yoo gama kaaniin? Baruma dheengaddaati, bara dheengaddaa, aha, bara dheengaddaa, baruma kaan jechuun baruma 2016 kana jechuu kiyya, gaafuma nan baqadhee dhufuudhaaf deemu kana dura hanga tokko jechuudha. Akkasitti nuti sababaa ijoolleen nu hojii deemuutiin deemnee istuudiyoo san deemnee waan san waraabnee ol deebine. Waraabnee gizee ol deebinuu san keessatti illee waan takka takka hoggaa dhageen isaan waan itti fassaratan inni fassaratan hedduu shakkiin tiyya keessuma dhufu jirti. Abbaa fedhee caalan barattoonni diinkajuu san deemeetiin waraabeen mallee soomanni dhufnaan san waraabeetiin aara na baasuu diddee, ammallee tagartee gahee ol nu qabe. Nutis akka namaa tana waraabuun qaba jee an amatatti nashiidaa sa'a takka takka deemtu habba 3 qopheesseetiin jira. Tasanii ichi hisaaba keessan jiru ta daqiiqa 30, daqiiqaa 20 maal jettan inni zaabbadhu. Tana waraabin jedhanii namu na dhorkan, firraa na dhorkinaan Adaamaan deemee ture ni waraaba jee. Hoggaan Adaamaa dhaquu yoo Rabbi sodaatte waan kana waraabin naan jennu. Firraa akkaan godhu gizeen dhabeniin dhiiseetiin osoo lubbuun jirru nuuna sarii diinii teetu san waraabe jechuudha. Osoo lubbuun jirru nuuna sarii diin teetu sanii waraabee. Mee san waraabee gahee jettu san nu barreessi waa jalaan baane jechuun qadara Rabbii jalaa bahuu hin dandeenye. Uummanni keenya gartee tana ta mootummaa arrabsu tana yoo baafte sin dhiisan jedhanii naarifatanii gaafa sin baasin naan jenna. Walaakin dubbiin dubbii Rabbiitii anta shirkiitiin baasee hanga duraa takka irratti waa'ee isaan tuttuqxullee naa jiraattu, walaakin san sababa natti hin taane. Waa'ee shirkii tanaan hedduu takka gartee achi keessatti hubatti laadhee dhukkee irraa kaase. Waan yeroo sanii biyya teenya keessatti deemu jiru. Ustaaz. Kabiirroti ayyee. Beeyta, duraa dursoo hiree hayyoota akka keetii dubbisuudha hawaasni keenya hedduu hin arkanne. Hiree harkannetti gaa Rabbiin haga maayikii nu harka kaayetti gaa gaaffii si gaafannee si qabneetuma si bira malee akkana si gadi dhiisnu. Jechoota nashiidota reefuu maqaa dhadhabaa bira dabarte sana akka sample akka deematti afaanillee nu guutuu gartee dhapha akka nu gootu feena. Abbaa fedhan caalan barattoonni kajuu gaaffii daawwattootaati, nashiidaa saniif nashiidaa sadii nu jetta, sanirraa nu jalqabi. Kabaja malanii kabaja ikhwaanii hin tuffatamina isaan tuffattanii, abbaa fedhe caalan barattoonni diinii. Suutuma suutaanii kaatee deemti killeen akkana waan amnu jabaadhaa yaa ijoollee sirna kutee kana yoo wal bira laallee ara Rabbii hamdi hin jirru akka kalee, har'a afaan keenyaan barachuu eegalle ittiin dubbachuun yakka taate kalee, afaan gaallaa janii nu cabsa namilee, raadiyoo gaafas lallaaftuudha wallee ni cabsa jaanii sodaatayyaa ijoolleen waan cabsuu jibbansaa fi safuusan gilee, namni si arrabsu sin faarsu silaallee jaanii mahimaa kan manguddoonni kalee, diin kiyyaa fi saba kiyyaas yoon gallaalee waan isaa mudachaa turan yoon xiinxalee waan hin godhuuf dhabee taa'ee yaaduu malee, yaadiin kiyya Rabbiin si haa baasu gilee, yaa saba koo ati sirraa guutuulee akkana waan amnuun kutinaa hamilee tumtanaatuun waan guddoo Rabbirraa abdanna yaa ijoollee tumtanaatuun gana ani eeggannan mallee, aha yaa sirna kalee way waan nu godhanii har'aas nu lakkifne jarri nu jiranii, abbaa fedhe jaalan barattoonni diinii jennee turre gaafas. Masha Allah. Nutis ol qabii taja akka namatti tajattu sanis. Yaa Rabbi yaa gaarii mootii zalaalamaa si malee mootummaan kamuu ni shaarama. Nun jibbi jibbinee nuti gadaantummaa gahee ol nu qabii nuti sakka namaa gahee ol nu qabii nuti sakka namaa nuti dullaa afaan hin qabneen nu qabee. Iitawee iitawee mala'uu dadhabee. Barbaadee barbaadee afaan isaatis dhabee laalaan nattiin suuttuu yoon harkaan qaqqabee bakkaan jiruun beeku laalaarraa gaggabee irra wayya osoon dhugumaahu dhabee kana wanni hin jedhu lubbuu too'if jibbee dullaa afaan dhabee ba'achuu dadhabee dullaa afaan dhabee ba'achuu dadhabee waan hin qaburraa hin beelawee agabee ol ka'ee sosso'ee fudhachuu dadhabee tanaaf hin if jibbee. Maal jetta yaa jammaa gahee ol nu qabii Nutis akka namaa. Dafii ol nu qabii Nutis akka namaa. Gahee ol nu qabii nutis akka namaa. Akkana fakkaatti gaabunaa fa'i. Allahu akbar. Takka taafte gaa ta rasuulaa sanii mee sanis irra nu Fida akka yaa Rasuul naanu nu hibbuka. Fida akka yaa Nabii naanu nu hibbuka. Sallallahu ala afdali khalqillah. Wasalaamu ala afdali khalqillah. Sallallahu ala afdali khalqillah. Wasalaamu ala afdali khalqillah. Allahumma salli sallam. Qalamni seenaadha waa hedduu barreesse. Gaafa dur ijoolleetu nabiyyiidha tumse. Mootummaa Umar fa'aa keessa yoo dhageesse. Haarra gurguddaan nabii isaarraa dheesse. Guyyaan gayu malee lubbuu entu baase. Tana wallaaluutu dhamaasee nu jaamse. Beekaa tanumaatu sodaas nu barsiise. Ah yaa gadaameessa dur Hamzaaf Khaalid deeyse. Leenca akka Umar fa'aa ka sheeyxaani deeyse. Laata har'a atoo maaltu si goggoyse. Nama akkasii dhabuu balaa nutti buuse. Aduwwi Islaamaa mataarran nu baase. If jalan nu dhiitti nu gubbaa tatteeyse. Ahee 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 yan dadhabee obse. Yaa kan na dhageeyse. Mee mala naa mala sallallahu ala afdali khalqillah. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك صلى الله عليه وسلم. Daawwattoota egaa akka nama tokkotti waan jiru hin beeku. Isin waan jettan barruu teessan if jalattin harkaa ka mashaallaa ji'uu fi ka an dhaggeeffachuu dadhabe jettan dhiira akkanaa kana hunda nu keessa jira. Rabbi bakkaan nuuf haa gahu, ija hamtuulee Rabbi irraa nu haa qabu. Mee egaa ustaaz, rakkoon bara 2016 biyyatti akka malee hammaattee cinqiin wanni ati amma nu himaa jirtu mirga dhala namaa dubbachuu dhorkamuu jechuu, mirga ifii gaafachuu miti, dubbachuu bar namni ifa dubbatee gaafata gaafachuu dhorkamurraahii namni kaan hundi jaalaluma keetii fi kabajaa keetiif aboo waan kana nutti hin barreessinii, aboo waan kana nutti hin tuqinii siin jechaa ture jechuudha, akkasumaami? Akkas. Meegaa san booda maaltu tahee akka biyyaa baatu taate? Wallahi san booda akkuma reefu osoo jechuu jiruu karaa dhaabee yeroo gartee rakkoon itti jabaatte mootummaan kun karayyuu akka saree maraattee achi seena achi seena achi seena goda hunda seenaa sheekotii walii qabanii maaltu kana yaa'ii tanaan gad dhufe, isinis akka imaamotiitti ganda isinii torkaa qaba, maaliif tasgabbeessuu dadhabdan waan jiru irratti gandaa mariisanii turan. Akkasumatti mankaraaristoota ji'a amantiitiin jiran nuu kannaa jedhanii gaafa sheekotii araddaa 47 akkas qabdi, aanaan Haramaa hangas qabana fakkaate, 37 yookaan 47 akkas yoon dogongoruu baadde. Aanaa araddaa tana hundarraa nama walitti dhufe keessatti gaaffii tana gisee dhiyeessan namni isaan kannan anaa fi Sheebdoosh. Anaa fi Sheebdoosh kannan. Namni mankaraaristoonni ji'a amantiidhaatiin akka uummanni kekee yaa'ii godhu akkasuma ji'a amantiitiin warri waliin nu buusu anaa kanallee nama akkanaa kanan nan beekan sheeyticha guddaa ajaa'ibaa tokko kan mudawwar uffatee kalooytaa fi imaamaa sadii uffatee deemu nama akkasiin na beekan. Areedaas akka ajaa'ibaa qabu. An garuu barataan fakkaadha malee sheekallee hin fakkaadhu. Isaan Shee Anasii fi Shee Abdoosh isaan lamaan nurraa yoo kan ussisiiftanii to'annaa jala oolchitan taate biitii teenya nageenya harkatti waan jiru achirra nu himattan, yaa subhaanallah. Wallaahi hoggaa achirraa dhufan namni achirraa dhufee waan akkanaatu irraan tana isin himatamee jira, hedduu ifee eegi maal naan jedhanii turan saahiboonni kiyya warreen walgahiirra guyyaa sana oolan. An guyyaa isaan akka carraa ta'ee wayii waraabuudhaaf dirreedhaa jira, dhufuu hin dandeenye, naaf himan jechuu. Nashiidaa tamtumma yaa'ii tana gaffitee tagartee osoo lubbuun jirru nu nasari diinii teettu sani. Amma hoggaa kanaa waan hin yaade dheeysus jalaan bahu, usullee jalaan bahu, dheengadda gartee tana waraabin sin dhiisanii naan jechuutu. Akkaan san dhiisee tana waraabu na taasisee, tana waraabnaanis waa jalaa bahuu hin dandeenye. Kanaafuu gartee rakkoo saba kiyya irra deemu jirtu, rakkoo amantii tiyya irra deemu jirtu ijaaniin ganamaa galgala ilaalee harkaa aadaatiin if keessa gaqqabee if keessa gad dhorkaa aadaadhaa akka gartee nama dhukkubni guddaan itti jirutti dhukkuba dhukkuba irra hamaa baadhadhee aadaa deemu jira. Kanaafuu maaliin godha? Eegaan usuus hin baane, dubbadhuus hin baane, waan silaa keessa kiyyatti na aachisu jiru taniin aadaadhaa if keessa dhoysee jalchee deemu tana ol baasuun qaba jeettiin barreesse imma. Akka feenu nuu tahii ballichaas mataa dhahee akkuma ammaan duraa waan barbaanne nuu tahii nashidaatu san barreesse. Hoggaan barreessee waraabee dhufee. Hin dhaabin gaa, hin dhaabin, hin dhaabin, hin dhaabin. Yaa jabaa madaa farraa yaa xiixaa xayyaararraa, yaa jabaa madaa farraa yaa xiixaa xayyaararraa, daddafii nuu dirmadhu gabrummaa kaasinurraa. Amiin. Jettiin yaa Rabbi ol, yaa Rabbi ol nu qabii, ni gartaa kufnee jirra, abbootii fi ilmaaniin gabroomne taraa taraan, yaa Rabbi laatame yoom nu baafta gabrummaarraa. Ah. Ni beektaa waan siin himnu, rakkoo hedduun nu jira, takka sabaa miidhamnaa durirraa ilaa irraa, takka diiniif reebamnaa tunamtuu dhaahuu irraa, laata yoom bilisoomne imimmaan qooranurraa? Hayaanuma eeggannaa waan nuu goodu Rabbirraa, humaan yaadinaa narraa obboleeyyan abshiraa, inna ma'al usri yusraa, yaa Rabbi nu garsiisi qalbii teenya tayyaadhaan dhukkubsatte fayyisi jeetiin firraa baase. Eegas boodagaa achirraa maaliin jeen, lammiin baqattee biyyaa jeetiin ummata keenyaa kan bishaan dhume sanillee wal qabsiisee, akkasumas barattoota keenya kan dhumu jiran akka qabsoon tun finiintee akka ajaa'ibaatti dhuman, baruma tokko dhumanii amatuu dhumaan oollu, kana caalaa haa dhumnu malee duuba deebi'uu hin qabnu waan juuchi keessatti akka ajaa'ibaa godhee waraabee ture. Akka qabsoon tun karatti hin dhaabbanne jajjabeessee jechuudha. Namumaan akkaan deengadde isiniin jee wajjin turre, namaan hedduu abdadhuu fi nama na abdatu, nama kaayoo waliin qabnu. Achumarraa gaa dubbiin jajjabaattee karaa gartee gandarraa karaa biraa hiikuu nu muddee, yeroo hedduu barbaada kiyya dhufanii wallahi na harkachuu hin dandeenye. Alhamdulillah, yoo harkanillee hedduu nan beekan, kai anas isaan barbaadanii fi an nama addaati. An kan isin laaltanii amma agartan kana, walaakin isaan ka akkanaatii miti, ka anas iyyanii barbaadan. Akkuma reefu isin hin jee, an guddaa ajaa'ibaa tokko barbaadan, anas guddaa ajaa'ibaa tokko barbaadan, walaakin kun xiqquma kana sagaleellee Rabbii wallaahi waan akka gartee khayrumaaf akkana godheen jaawaa beektaa, sagalee warra waraabuu keessaa sagalee namtuun sagalee tiyya tana sagalee guddoon qaba tajaarsaa, areedallee yoon dhabe jechuudha. Areedaan hin qabne malee sagalee tana tajaarsaatiin qaba, sagaleen tiyya akka malee hidha furdoodha. Sanumarraa kan ka'e isaanis akka sagalee dhaga'anii fi akka maqaa kiyyatti dhaga'aniitu anaa kana nama guddaatti isaaniif fakkeessa. Saniif na harkachuu hin dandeenye, yeroo hedduu dhufanii na barbaadanii na dhabaa oolan. Boodarra hoggaa dubbiin jabaattee guyyaa takka ijoolleen nashiidaa tanatti banattee, jiruun nutti jabaatte, aduwwiin nu baafatte biyyuma teenya keessaa, gaafii mirgaa gaafannu deebiin teenya rasaasa, barataa meeqa dhabne yaa gareeyyii hawaasaa, bilaashitti ajjeesanii maali mee badiin isaa? Itti ijoolleen tana banattee hiriiraan baate. Hoggaa hiriiraan bahan sammaatti godhatanii ijoolleen baajaaj akkasitti maal godhaadhaa hiriira ba'anii, yeroo sangaa dubbiin hedduu takka guyyaa sanirraa kaatee an Haramaayaa guyya tokkoon dhaqechi booda guyya dhokadhee jechuu sanuu. Guyyaa sanirraa hin kara Dirreedhaa imalee, Dirreedhaa tana dhokadhee firraa jijjiraachuu ture. Bilbila kiyyallee firraa cufee maal ta'e kanamillee irratti hin dawwalle. Yeroo sangaa teeleelleen sagalee namaa waraabdii bakka ati jirtullee achumarraan si beekuu danda'an. Akkasuma dhodhokadhee osoo hin jiruutiin gaa tagalgala kana ittiin sagantaa bantan gumaan ijoollee teenyaa ni baha ta'etu sanillee eegaan jiidhee amma maalirraa rooba sodaadha jee, namni gartee jiidhee rooban deessu jiidheetiin jira. Ichi eega ijji takka eega nama beeytee booda michiin namni baqee namni ija hin qabne michiin sodaatuu jaan. Amma uumaa sodaachuu dhiisee sanillee waraabee, eegaan sanis waraabee booda gaa daranuu barbaachi kiyya ni jabeessee irraa dirqamnaan, obboleeyyan kiyyaa osuma wal jaalannu osoo addaan bahuu hin feene, anilleen osoon biyya tiyya san keessaa deemuu hin jaalanne, wallaahi gaa dirqiin sabloo hin qabdu jetti Oromoon hoggaa maimmaaytu, dirqiin sabloo hin qabdu dhidhiibdee gabrummaan biyyarraa nu baaftee, haala saniin ichirraa bakkaan amma jiru tanatti imaluu dandaheen siin jaa, dirqamni dhiibee as na fidee kun asuma jira, alhamdulillah. Egaamee akka boodaan eeyna akka duraa garre. Beeyta akki jaan. Nabiyyiin, nabiyyoonni alayhim afdal salaatu wassalaam tokkoon isaanuu ni xiqqaatan jechuun nabiyyoonni biyya itti ergaman keessatti yookaan hawaasa itti ergaman keessatti kabajaa qabatanii dhaamsa Rabbiin itti wahii itti buusan hawaasa isaan hin gahan jechuudha. Rasuula keenya kabajamaa qaalii afdal khalq Rasuul Muhammad keenya sallallahu alaihi wasallam akkuma seenaa isaa beenus innis biyyuma irraa baqateeti nasriin diin dhufte. Isinis amma laala amma waan fedhe dubbachuu dandeessa sigalee bakka amma jirtu kanarraa taatee, garuu immoo kan duraa san yoo deebitee hanganaa hin dandeessu. Alhamdulillah, inshallah khayrumaa fi jennaa. Obboleettiin teenya takka Ummu Ubeydaa Ibnu Jaarraa jaamti maqaan isii, akkasiin jettu: nashiidaa hedduun dogoggoree, ana ilma namaa natti mufatinaa, na gorfadhaa malee jettu san nuuf je'ii sin jetti. Ayya. Wallahi bareeda, maashaa Allah. Walgahii nashiidaa sana akka nama walgahii irra jiruutti waraabe malee akka nama istuudiyoo jiruutti waraabne. Warri galmaan keenya jettan yaa namooti, mee harka naa baasaa, xiqqaa guddaan marti mee harka ol qabaa, kan dhiiraa dubartii. Jeenitiin ture warra walgahii irra yeroo san jiruun jechuudha. Harka hoggaa naa baasan galmaan keenya jechuu hoggaa isaan mallattoo agarsiisan boodaan, hayaa eega jettan nan dhaabee asitti, dhiifama naa godhaa namni aartan natti, hedduun dogongora an ilma namaati, na gorfadhaa malee naarinaa natti. Afwayyaa ikhwati onfiin tarahmaanii numaa ijaarrata madrasaa furqaanii, numaa galmaan gayaa madrasaa furqaanii, jiraannu wal garraa ta'aa nagayatti. Yoo na baruu feetan ayyuhal ikhwati, anas Muhammad naan jedhan maqaan kooti. Dhiifama obboleeyyan, akkumaan jeetti an nama keeysanii warra toohidaatiin, nagayattiin jaa muslimni hundumti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi ma'al barakaati. Hanga wal garrutti naa turaa fayyaanii, numaa guddifadha madrasaa furqaanii. Amma nageetti isiniin jeemu laata? Abshir, abshir. Gaafa san beekta, gaafa san namni jechuun akkumaan isiniin jedhee isinii meetiin ture, an kan namni na beeke nashiidaa san booda malee achi dura namni hedduu wal gama sanirraa warri jiru eenyu eenyu janiitti ana kana wal gaggaafatan sanii fi maqaa kiyyatti himuudhaaf dirqame. Afwaniin isiniin jaa, maqaa keenya himuu hin jaalannu illee hin feenu, walaakin ammoo gaafas saniif hin dirqame. Hoggaas wal geessan irratti maqaa kiyyatti himee ture akkana jee, akkuma wal gahii jeesanitti waraabe. Yeroo san Abdurrahmaan Hussein, Abdallahi Najjaash, Mikaa'el, munashidoota nama hedduu wajjin jirra. Isaan wajjin akkasumatti irraa gabbuunee guyyaa borummaa isaan qajeelchee dhaqee waraabne. Akkuma kalee itti sanitti oofinaan jedhi akkasumatti oofe jechuun akka nama walgahii irra jiruuti. Akkasitti waraabee akkana fakkaatti. Ayyee, maan jettoo qabaatti? Beeyta, akka nama tokkotti wanni naa galaa jiru, seenaa ifii kaayyachuun hammeenya hin qabu. Maqaa ifii kaayyachuun hammeenya hin qabu. Rabbii guddoo wanni akka obboleessatti du'aa isii kadhadhu, ri'aa namni haana arkuu fi haana dhaga'u Rabbi sirra haa qabu. Yaa obboleessa kiyya, wallaahi yeroo hedduu tanaa immaan irraa buusee na boochisaa olaanaa kan. Wallaahi yaa Rabbi, anii kun qalbiin tiyyalleen qalbii ijoolleetii, akkasumatti karaa hundaanuu akkas akkasii. Yaa Rabbii kiyya, wauma kana narraa qabii. Wallaahi tanaatu hirriba na dhorkee, yeroo hedduu waan kanaan na boochisa. Namatti illee waliin an jabeessee dhaammadhu tanuma. Isinilleen obboleeyyan kiyyaa kan toora kanaan nu daawwachaa jirtan irraa qabu du'aa naa godha. Walaakin waan takka taniin Rabbii kiyya galatoonfadhu, waan kana hedduu hin qabu amala irraa illee. Osoo hin waan kana qabaadhe akkaan ichin siinillee ifiin beekaa. Namni tokko gartee yoo Rabbii jecha hin hojjenne, yoo Rabbii jecha waan gootu hin goone, wallahi bakka takka illee hin geessisu, yeroo gabaabdutti fatanaa kufta. Rabbiin kiyya ammoo na dhidhiibee anaa kana nama isin gartan ta'uu kanaa wajjin namuma kana waa nama gartee eenyurra jiraadheetii miti, dandeettii eenyurra qabaadhee, beekumsa eenyurra qabaadheetii miti, namuma dadhabaa nama da'iifa isin laaltanii gartan kan akkanuma wajjin Rabbiin kiyya immoo dhidhiibee haa xiqqaattu haa guddattuu diin isaa irratti natiifachaa, qalbiin tiyya qalbii akkas akkasii ta'uudhaa wajjin hanga irraa kana nagaan na oofu jira. Siichillee akka nagaan na oofu du'aa naa godha. Anilleen wanni niin baay'isee akkaan du'aa godhadhu uuma kana yoo gartee na harkaa fi naa dhagayaan as keessa jiraatte, hojiin teenya galma takkallee hin geessu. Nashiidaa keessatti illee ni dubbanna waan kana. Waan kana akka Rabbiin nuu kennee dandeettii teenya akkan tahin warreen gartee nu hordoftan nu dhageeffattan illee waan kana. Dandeettii teenya yoo jettan isaaniittu abaluu jabaa, abaluu kana, abaluu akkasii yoo jettan shirki seentanii waan kana hin jiinaa, tun dalagaa Rabbiiti malee teenyaa miti jennee yeroo hedduu ni dubbanna. Anaa fi Sheekh Dooshilleen jechuu akkasumatti waan kana Rabbi nuu kadhaa, isinilleen tanuma isinii dhaammanna jabeessinee akkaa wallaahi. Wallaahi Ustaaz Anas, wanni tun nutis akka miidiyaatti wanni nu rakkisaa jiru tokko kana. Yoo hojii tana dhiisnee mana galii jiraanna jenne, hireen tun hin arkamtu. Hawaasni keenya nama isaa dubbatu, nama waa'ee isaa isaaf baasu hin jiru. Yoo immoo gama kaaniin garagallee, sheexaanni waswaasa adda addaa nama keessa fidee waan hin taane nama dura qaqqaba. Meegaa ifa kaasteefuu Rabbiin nu haa tiisu, isinis daawwattoota keenya du'aa nu godhaa. Ifa kaasteefuu gaa nashiidaa waan kana irratti baastee nu ji'i gaa ifa kaasteefuu ifiifuu fidatte. Ayyee, nashiiduma afuraffaa sanii yoo Rabbiin na dandeessaniin jaa, yoo wallaalee karaa dhaabes ichuma dhaabna. Bismillah jeetiin dubbii too eegala, Arrahmaan Irrahiim tolasaan kajeela. Alhamdulillahi faarsa Rabbal Mawlaa. Siin kadha yaa Rabbi kiyya yaa abbaa malaa. Waan hin dubbadhume nan taasisin faallaa, wal naa fakkeessine godhee fi amalaa. Isinis naa kadhaa yaa bolaa jaalalaa, akkanaaf dawwamsuun himaa Rabbal aalaa. Isaan naa laaffise walaloof yadalaa malee dandeetti isaan naa laaffise walaloof yadalaa malee maaliin beekee himaan jaahilaa. Isaan na siisee tashiirii shaakalaa, isaarra na kaayee naaf banee balbalaa. Shukriin Rabbii kana yoominarraa galaa. Alhamdulillahi thumma alhamdulillah yaa Rabbi yaa Mawlaa. Akkana jettee deemti, akkanaan jee ture gaafas jalqaba irratti. Wallaahi tana gaa waraabuu malee hedduu deebi'een dhageeffadhu, hoggaan taa waraabee hawaasaaf gallakkisee ammallee deebi'ee tabiraatiin yaada. Saniif taniin bira kutee hedduu akkana na jalaa tattaatii dhiifamaan isiniin jaa. Waan takka barreessuu irra dhageeffachuutu irra sii galchaa, tarii isin narra beekuu dandeessan waan kana akkas obboleeyyan kiyya. Maashaallah. Mee Ustaaz Anas, nashiidaa hanga arraa baastee waan itti baaste, humnaa fi yeroo fi qabeenya itti baaste akkuma jiru tahee, nashiidaa takkallee ka gurgurte ni qabda? Wallaahi nashiidaa nuti diinuma keenya kana tajaajiluu fi hawaasa keenya kana tajaajiluu, namni kun hundinuu waan jiru ni qaba. Akkasumatti quuqamni karaa adda addaatiin hoggaa irra deemu waan silaa ol baafatee jechuu fedhu qaba, walaakin jechuu dadhabe. Namoota keenya kanarraa afaan taanee irraa dubbachuu fi akkasuma rakkoo gara diin keenyaatiin jirtu dubbannee, yoo tagartee hawaasni keenya irraa sirreessuu qabu jiraatte akka irraa sirreessan dhaabnee fi tarra jajjabaachuu qaban akka jajjabaatan goonee, yoo Rabbiin gartee dhaamsa keenya kana hawaasa nuu fudhachiise, Rabbii keenya san irraa guyyaa boru waanuma harkanna waan jiruuf carraaqu jirra malee wanni takka wanni harkannu hin jirtu. Itti baafnee waraabna malee wanni irra fudhannu hin jirtu. Gaafa biyya jirru amma alhamdulillahi rabbil aalamiin, obboleeyyan Rabbiin subhaana wa ta'ala hedduu tokko naa kanne waa waraabuudhaaf, ifii tiyyaafillee yoon dadhabee, ifii tiyyaafillee yoon awwaa dhabe, obboleeyyan kiyyaa qaba, hedduu hin cinqamu. Garuu gaafa biyya jirru faa hedduu nu rakkisuu turte hanga tokko jechuu. Yeroo jalqabaa nashiidaa afuraffaa tana faa Adaama gaafaa waraabuu, warra Sumayyootaa fi Bilaalota, warra Nuraludaa kana isaaniitu ispoonsara nurraa ta'ee nu daleessisee tana bifa bareedduu waraabne. Walaakin ta'in ichi dura waraabuu ture albama sadii, albama sadeenii fi akkasumatti fidaa kateetu sanii fi ta madarasaa Furqaan saniis ta'e dirrumadhaatti waraabee ture, bikka hufnatiyyaa wajjin wal simattutti jechuudha. Akkas akkasii waraabuu turre. Ati bakka waraabbii tanarratti wallaahi alhamdulillahi, Rabbiin garuu yeroon gartee silaa waa waraabuu fedhutti illee humna dhabuu kiyyaaf waraabuu yoon baadhe na bira turtellee numaan waraaba akkaa waraabettu. Rabbii kiyyaaf galannee haa gahu. Nuti gartee waa gurgurachuu fi kana kanaaf miti kan dalaynu, Rabbumarraa yoo waa itti arkanne jechuudhaaf, yoo ifii qabaanne waan qabnu irra baafne, yoo ifii dhabne gartee katabnee keenyee, gaafa Rabbiin ni baaftan jee numa baafne jennee abdii Rabbii barreessineetuma keenya, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama nu waraabsisuttuma fide jechuudha. Waa hedduu Rabbiin nu garsiise, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Asii achillee isumaa jira, akkasuma akkasii waraabu jirra. Nuti kaayoon teenya guddoon hawaasa keenya tajaajiluu fi diin keenya tajaajiluu, hawaasni keenya kun diinii wajjin, Rabbii wajjin, nabiyyii isaaniitii wajjin wal baranii hariiroon Rabbii fi isaan jidduu jirtu toltee fi. Akka jiraatan barbaaduu qofa irratti kan daleynu xiyyeeffannee malee wanni nashiidaa gurgurachuu jaamtuuf wanni kana kana nu bira hin jirtu. Wannin san si gaafadhee, ustaaza, da'waan tun akkuma Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam je'etti yadul ulyaa khayru min al yadi suflaa je'e beete. Namni da'waa godhu kun gama kaaninis immoo idaa akalati buxuunu saahitil uyuun. Da'waa hogguu gootu bakki ati irraa dubbattu, maddi ati irraa fatwaa gootu, maddi ati irraa dubbattu Qur'aanaa fi hadiisa. Yaada keetii miti, yaada dhuunfaa keetiiti miti. Yeroo hedduu sheekotii teenya ta biyya keessaa wanni isaan hedduu rakkisaa jiru hawaasa tujjaara ganda saniitu maallaqa isaan nafaqaa baasaa fi nafaqaa hogga namni tokko si baase yoo raddiin takka na dhufte nama san irratti raddi godhuun si dhibdi. Nama harka isaa nyaachaadhaa itti falmuun hedduu jabaatti. Yoommoo Rabbi qabeenya sii kenne, qabeenya keessaniin masgida sadaqaa gaafatan kenniteetii da'waa keessanis goota jechuu. Fuuldura dhaabbatee ka kennu sihi, ka humnaanis dalagu sihi, ka yaadaanis waan san bira dhaabbatu sani. Kana irratti gaa daawwattoota keenya gaaffiin tun isiniif deemti jechuu. Ustaaz waan dalagaa jiru kana Rabbiif jecha dalagu jira. Garuu ilmaan qaba, warra qaba. Wahi nyaachuu qaban, wahi dhuguu qaban. Nuti akka hawaasatti xuuxxoon 50ni nama tokkotti ba'a. Xuuxxoon takka immoo nama 50f boona. Hayyoota akka keenyaa warra hojii dalagu, warra nu kakaasan, warra nu mirqaansan, warra waan kaleessa dabarre akka daawwitii nu dura qaqqaban kana callisnee laallaa? Viidiyoo isaanii yuutuubuma irratti bilaashiin laallee bira dabarraa? Viidiyoo isaanii yookaan nashiidaa isaanii bilaashitti WhatsApp irraa haa ta'u bakka adda addaatti irratti download godhanneetuma bilaashi callisnaa? Itti yaadaa. Isiniif hin dhiisee jechuu gaaffii kana. Namni kun rakkatee cinqatee nuun hin jenne, inni jechullee hin qabu jechuudha. Wallaahi ammallee osoo dhiifnee bira kunneen hedduu jaaladha. Abshir. Jechuun an wanni jechaa jiru muuxannoon qaburraa gartee CD baastee CD mee daawwattoota keenya wanni keessan asirratti ni arka. Namni CD Ustaaz Anas Mahammad maayyirra baase dhaggeeffannee jirraa warri jettan tokko naa barreessa inshallah. Asumaanuu ustaaz gaaffiin an sii qabu, ustaaza keenya kabajamaa, qaalii, jaalatamaa, jayna keenya, hayyuu keenya, seenaa nama abbaa seenaa ka ta'e Ustaaz Ahmaddiin Jabal kan mana hidhaa jiru, isaa fi warra akka Ahmad Mustafaa, Mahammad Abaata, Khaalid Ibrahim faan mana hidhaa keessa jiran, waa'ee jeenootii sanirraa wanni jettu hoo maaltu jirame? Wallaahi waa'ee Ahmaddiin Jabal kana hoggaa kaafne egaa hedduu hedduu gara nama balleessiti. Rabbiin isaan nu haa baasu, Rabbiin ni danda'a. Mana hidhaa san keessa nagayaan fayyaadhaan isaan nuuf haa baasu. Waa'ee isaanii kana wallaahi an hedduu yoon taa'ee kophaa tiyyaa haasa'uu hin danda'u waa'ee isaa. Yoo namni biratti haasa'e illee dhiisan malee hedduu takka garaan na bada. Insha Allah waa hundaafuu du'aama goonaa fi Rabbiin gartee harka zaalimaatii nagayaan fayyaadhaan isaan nuuf haa baasu. Ahmaddiin Jabal diin Rabbiitii fi akkasumattis nama gartee saba isaatiif illee hedduu qabsaa'uudha. Seenaa saba isaa tan dhokattee bara dheeraadhaaf gartee cileen irra dibamtee turte akka cileen san irraa haqamtee dirree baatu nama godhuudhaaf hedduu carraaquu tureedha. Nama silaa saba kana biraahis akka sabaatti galata guddaa qabuudha. Walaakin galanni isaanii guddaan Rabbi biraahi, Rabbiin jazaa isaanii jannataan haa kafaluufi. Asitti illee gartee mootummaa gabroonfataa isaan miidhee mana hidhaa keessatti gartaadhaa fi dhibdeedhaan yeroo dheertuuf isaan weeraraa jiru kana Rabbiin nurraa cabsee kaasee qalbii isaanii ta dhukkubsatte tana fayyisee nasriidhaan akka Nabiyyallaa Yuusuf aangoodhaa wajjin mana hidhaatii gad baasetti Rabbi nuuf haa baasu jenna. Amiin. Waa'ee isaanii kana gabaabsinee tuma bira kunnee hedduu lubbuun tiyya na gammaddi. Wallaahi Rabbumaaf haa dhiifnu inshaa Allahu ta'ala, namuu bakka jirru du'aa yaa goonuuf obboleeyyan keenya. Laaffisnee gaa laaffisnee waa waliin dhiisnu. Obboleettiin teenya Bashaasha intala Oromoo akka jettu. Hedduu jaaladhaa, yeroo 10 irra deebi'ee dhaggeeffadhe jettii. Maashaallah, nama hedduu dhaggeeffate. Nashiidaan ustaazotiidhaaf baastee hoo ni jira? Argaa laaftutti waliin dhiisnu, kara dhumaa deemu jirra. Daawwattoota kabajamoo qaalii, Ustaaz Anas Rabbii eenyu, inshaallah hojii isaa gaa guyyarraa guyyatti argaa jirtan. Amma sagantaa teenya kara dhumaa achi siqu jirra. Nashiidaa waa'ee ustaazotiirraa baastee ni jira, ustaaz? Ni jirti. Ulamaan ifaa jireenya, toohidaan bareechan biyya teenya. Kottaa wal barru sheekan keenyaan. Ulamaan ifaa jireenya, toohidaan bareechan biyya teenya. Kottaa wal barru sheekan keenyaan. Yoomuuni himamti seenaan dhiira, qoradhaa meeshee amma basiira. Dhihaddiin bareekee baharra, agartuu qabne karaa dheera. Nama harkisaa deeman karaarra, amma jimma geessu Hararirra. Yeroochi gayan dhageeraa jirra, miciisaa innichi geesse haara. Wanni inni ciisuuf sheekaa hirbarra, kopheedhaan deemee coraa kaaserra. Torbaan tokko ciisa dhukkubbiirra, torbaan tokko ciisa dhukkubbiirra. Akkanaaf karaanii diinnu dhaalchisaanii, miilaan deemanii karaa fageenya. Kottaa wal barru sheekan keenyaan. Akkana itti gaahii Ahmaddiin Jabalfaallee achi keessatti maqaa isaanii dheen ture ati. Maasha Allah. Maasha Allah. Jazakallah, Ustaaz. Meegaa Ustaaz, yeroo ammaa kanatti kara fuulduraa deemuudhaaf CD irra dalagu jirta. CD irra dalagu jirtu kana insha Allah yoom baasuudhaaf hawwii qabda insha Allah? Maal jettee boona jidduu namaa na dawwalee ture? Abshir. CD irra dalagu jirta, akka maayyira reefuu albama irra dalagu jirta. Seenaa qabsaa'ota jayinoota keenyaa, Jaarraa Abbaa Gadaa, Jeneraal Waaqoo Guutuu faa, Rabbi rahmataa godhu. Jara kana CD isaanii yookaan CD walumaa gala qopheessu jirtu kana yeroo kamitti fixaa? Tak yoo fixe immoo wanni kun iTunes fi bakka adda addaa, bakka namni irraa bitatee download godhachuu danda'amu irratti kaayuudhaaf hawwii ni qabdaa? Wallahi hawwiin qabu, obboleeyyan keenya nuti waraabnee, hoggaa waraabnee finnee, Nuura Ludaa haa ta'uu, Daandii Haqaa haa ta'uu, ni erginaa fi akkuma isaan hawaasa keenya biraan nu geeniif isaaniitu ol baasee hawaasa biraan ga'a. Achi booda kaan Feesbuuka irraa gabbuusee YouTube irra kaaya, akkasuma akkasitti hawaasa biraan gaggeenni. Nuti kaayoon teenya guddoon ergummaan teenya tun facaatee hawaasa bira nu geessee, namni keenya kun waa dhagahee ittiin nu gorfamuudha malee wayirra barbaannaa kanaa miti. An waan kana hedduu takka beekta, yoo waan waraabdu yookaan waan dalaytu kana irratti qarshii fudhachuu yookaan maallaqa irra fudhachuu yoo barte, wanni tun gartee ikhlaasa Rabbii jettee hojjettuuf kanaattu si keessaa bada. Waan jiru hedduu lubbuu tiyya tanatti na dhagayama. Waan san laata wahiin nama Rabbi jecha waa hojjettu tahuu dhiisee nama qarshiidhaaf waa hojjetu wahiin taha waan jiru lubbuun tiyya tun na sodaatte hedduu. Yoon gartee waan kanarraa kanii waa harkadhu taate, Rabbii kiyyee Rabbiif jee waa hojjechuu dhiisee waa barbaaduudhaaf waa hojjechuutu nagga dhufa waan jiruuf jecha hedduun hin sodaadha bakka maallaqaa tana. Ifii tiyyaa waan hin qabu irra baasee waraabee bilaashitti obboleeyyan kiyya bira yoo naa dhayxeen gammada. Akkasumatti yoon hin gartee waan ittiin waraabu dhabees, naa teessee gaafaan waan ittiin waraabu harkadhe, gaafa Rabbiin naa laaffisee waraaba jeetumaan katabee usee ta'an malee uma takka illee ittiin barbaadu. Namoonni hedduun waan dalaydu tun qarshii yookaan maallaqatti deebi'uun siidhaa hojii fuuldura hojjettuuf si gargaarti kan akkasillee naan jaan. Tana fuulduraatiif Rabbiin qabaa, ta ammaatiif tunummaan qofti irraa hojjetamtee hawaasa raabsamnaan ta fuulduraan na yaachiftu waan kana hedduu sodaadheetiin firra. Akkanuma obboleeyyan keenya akka raabsamtu godhaa as geenye, ganaallee akkasuma raabsinaa fi insha Allahu ta'ala nuti gartee galata Rabbumarraa eegganna. Inshaallah nutis akka risaalaatti mee waan sponsor goonuu wajji wal marihannee inshaallah hawaasa keenya isiniif gabbaasuudhaaf inshaallah tattaaffii ni goona. Mee Ustaaz Anas, seenaa haasofne keessaa qophii dabartee fi qophii tanarratti illee seenaa hafte tan. Akka nama tokkotti an seenaa ati beelaan kufuu geesse san akka nama tokkotti mataa keessaa nan baane. Seenaa himuun qabaa, hawaasni keenya seenaa san yoo dhaggeeffate faayidaa irraa ni hirkataa, seenaan sunis nashiidaa ni qabdii ta jettee ta dhoysitee qabdu yoo jiraatte. Wallaahi seenaan asii olitti dabarsinee hedduu baay'eedha. Walaakin ammoo waa'ee biyyaa gartee beektaa, nuti eeguma Rabbiin nu uume musaafirumaa takka warra biyyaa taaneen beeknu, takka akka nama biyya qabu tokko gatteenyee rahaa goonee hafuura baafannee hin beeknu. Duris musaafirummaa irra turree, osoo musaafirummaa irra jirru musaafirummaa gubbaan musaafirummaa biraa dabalannee gara amma jirru kana imaluu dandeenye. Seenaan biyya teenya keessatti nurra gahaa turtee fi akki tahaa turre akka himan hin qabu, waa hedduudha. Waan asii oli kuterraa waa hedduu namni keenya yoo ija qalbiitiin ilaalee ni hubata jee abdiin qaba. Seenaa ta biyyaa qofa nan gaafatin, eegaas dhufte yoo seenaan ni jirti naan hin jettu ture. Jiraannaa nu atuun callistu bar, atuu namni atiin kun nama seenaatii, nama seenaa qabeessa barreessuu yoo taate uumamaan Rabbi si kenne barbaadan deemtu. Akka dhaamsaatti waan obboleeyyan kiyyaa dhaamuu fi qaba. Obbolummaan Rabbii tun waa hundaa'uu caaltii. Obbolummaan Rabbii obbolummaa dhalootaa caaltii. Namni tokko eega Rabbii jecha wal jaalatee, wal obboloonfatee, waliif firoomee hanga addunyaa irra jiru wajjin jiraata. Yoo du'ellee Rabbi walii kadhataa wal awwaallata. Eega wal awwaale boodallee obboleessa kiyya kanaa wajjin waliin harkaa waan jiru abdii qaba. Gana gaaddisa arshii hojii taa'u teenya jeetti isa booda hanga jiru kana Rabbillee kadhataa fi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababaa saniin guyyaa qiyaamaa "Aynal mutahaabbuuna fiyya" jedha. Mee warri naacha wal jaalatan har'a isaaniif hin gaaddiseessa, guyyaa gaaddisni hin jirre gaaddisa kiyya jala haa ta'anii isaan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaaddiseessaa fi obbolummaan tun akkana jabduudha. Eegaan kana jee booda waan hin jeef hin qabaa. Obbolummaan teenya har'aa yeroo sadoo keessa jirru hedduu walitti yeroo gammachuu gadaa fi raahaa bal'oo nagee keessa gaafa jirru walitti obboloomne, gaafa rakkoon dhuftee ta walii garagallu osoo hin taane obbolummaa zalaalam. Anillee namaan jaaladhuun qaba, atis nama jaalattu qabda, isiinis, ininis, hundi keenyaa'uu nama Rabbi jennee jaalannuu fi nama Rabbi jennee maxxanfannuu hedduu tokko qabna. Walaakin hedduun keenyaa gizee rakkoon dhufte wal ganna. Haala akkasiisan irraa jijjiiruu qabnaa. Waan juun obboleeyyan kiyyaan barbaade waan irra geerraan kana jaa bilaashii miti. Akkumaan reefu siin jee haalaan nashiidaa san waraabee dhufuu hedduu nama walitti dhiyaannuunii fi nama gartee naaf inni yoo jiraanne wajji jiraanna, yoo duune wal awwaallanna, gadaa fi gammachuu wajji qooddanna waliin jechaa turreetu rakkoon irra geenyaan namni dura mootummaattis na laattu, namni kijibaas narra kaayu, namni ana faraddu nama san ta'e jechuudha. Waan ajaa'iba sitti ta'u. Gaafa rakkoodhaa, gaafa bal'oodhaa san gartee lubbuu tiyya siifin kan waliin jechuu turre, walaakin ammoo rakkoon dhufnaan wanni sun hundinuu haftee hedduu takka wallaahi rakkoon gartee gaara mul'ataa rakkadhe sanii fi taniin biyya keessatti ni sidhame akka hundaas taane rakkoo san hundarraahuu rakkoo eegaan biyyaa fi asitti na mudatteetu irra na gaddisiise, irraas kan ba'aa guddoo natti. Hangaafaan biyyaa bahu biyyaa hin baha jee takkaatis yaadee hin turre. Tanaan na mudataas jee takkaa hin yaadne, walaakin Rabbiin keenya yaf'alu maa yashaa. Waan fedhu dalagaa biyyaa na baase. Yeroon biyyaa bahuudhaa deemu Rabbiin hoggaa si mokoruu kee qaceeluma bakkaan si geessi mokora. Waan ajaa'ibaati. Yoo irra sabbartee minda qabdaa, yoo ammoo gartee ni lollolee etteetti siidha. Dirqama hojii Rabbii akkuma inni fide fudhachuu malee wanni biraan jirtu. Hoggaan ol deemu Finfinnee hoggaan gahu osoon biyya jiruutuu faradaan adda addaa kijibni anaa fi namoota hariiroo qabnuun addaan nu muruun irra deemuu ture, ololli addaa waan anis hin qabne, waan anis hin beekne. Sanumarraa kan ka'e namoonnummaan silaa duraan biyyarraa baafadhu, duraa baafadhu naan jechuu tures bakka dubbii biraan na jijjiirame. Haa ta'uu gaa lubbuun Rabbiin uume Rabbi qabdii, asittis jiraachuudhaaf hedduu takkaa rakkoo jira. Irra akkuma Rabbi na godheen taha jee deemee hoggaan Finfinnee dhufuu jalaahuu hoggaan ol dhufu qalbii cabaan hin dhufe. Hedduun hiraaraa deemu jira, hoggaan Finfinnee bilbilli kiyyaa aniin silaatti nama tokko tokko ol beeynu wajjin wal qunnamaa deemus fuudhame, narraa hatame. Hayyee, hoggaan bilbila kiyya dhabu alhamdulillaahi umaan jee, wallaahi alhamdulillaahi jee, akka gartee seenaa takkaa yaadadhe tan Nabi Suleyman gurbaadhaan afaa gurbaatu Nabi Suleyman dhufee afaan adurree na barsiisii jeen. Jalaa cal jee Nabi Suleyman, guyyaa borummaallee itti deebi'ee na barsiisii jeen, jalaa cal jee. Guyyaa kaan. Afaan maaliin afaan bineensotaa na barsiisi jee gaafatee, guyyaa sadaffaati moo maal, afaan maalii barachuu feetannaan afaan adurreeti jeen. Du'aayii godhanii fi Rabbiin afaan adurree barsiisee, adurreetu mana isaanii hedduu jira. Kiyyaan galee taa'u jira, adurreen hoggaa kana gandaa dhuftee har'a wanni nyaatan ni jirti jennaan, har'a umaan jiranii, boruu sangaan mana kanaa duudhaa deema, ni dhuftanii waliin jette, beektaa. Ahaa, sangaa kiyya nyaachuu deemtanii jee gurguratee dura kee ganamaan osoo inni hin du'in. Ammallee ni dhufte sa'a san jechuu, adurreen hoggaa dhufte, mee wanni duba sangaan du'e jennaan, hin duunee, hoolaa mana kanaa boru du'uu deemaa, ni dhuftaa jetteen, sangaa gurgurate kiyyaani. Borummaallee hoola gurguratee, guyyaa kaanillee lukkuu du'uu deemamu maal jennaan, sanillee ni gurguratee, guyyaa kaan hoggaa dhuftee mee jettee gartee isin gaafattu maal jeen, isaa deemaa, boruu wadaaja nyaattanii deemaa jetteen firraa. Adurreen ni Hoggaa kana boo'ee iyyee Nabi Suleyman dhaqee, yaa Nabi Suleyman, adurreen akkana itti dheengadda jalaa hin gurguradhe, irrallee akkana itti jalaa hin gurguradhe, amma ammoo dubbii kanaatiin gad dhufanii kam jennaan, Rabbiin dibichaan sirraa bite du'a diddee gurgurattee, hoolaan sirraa bite diddee gurgurattee, lukkichaan sirraa bite ni gurgurattee, maallaqa kiishaa qabdaa mi'ee deem kafana bitadhuu gali jeen firraa duute. Akkasitti duwwaan dubbii san yaadadheetiin bilbilli kiyya san Ameerikaa naa dhufe, bilbila guddaadha, bareedaadha. Hoggaan irraa fuudhame, alhamdulillahi rabbil aalamiin, ani kun nama barbaadamu jiru, akka waan Rabbiin lubbuu tiyyaan irraa biteetti haa galatoomu jeetumaan itti dhiise. Namni tokko Rabbiin jazaa kafaluu fi Sheekh Ibrahim Janiinii bilbila ammumaan sii bitallee naan jee, naan bitin jeeniitiin dhoorkee firraa achii deeme. Karaa kana gaa nama wajjin wal qunnamuuf bilbila hin qabu, hedduu rakkachaatiin as dhufe, hoggaan dhufellee ayyee. Yaa, seenaan teessuun an duraan jiruu Naayiroobii tana laaffiseetiin yookaan jiruu baqaa tana laaffiseetiin irra dabru ka'e akka laalutti waan tana guyyaa birootiif dabarsina. Torbaan akka irraa nu eeggadhaa, daawwattoota kabajamoo qaalii. Nama kana yoon akkanatti laaffisee gadhiise seenaan abbaan dubbatu malee hin baatu. Seenaa kanarraa akka nama tokkotti wayin baruu jira. Jiruu baqaa taniin an dabarsee irra deebi'ee na yaadachiisu jira. Kana waan ta'eef, inshallah, seenaa tana baala judduu nu kaayi, sirraan badini, torbaan har'aa irra nu deebita, inshallah. Ayyee, anillee waan si gaafadhu hedduun qaba. Keeniyaa tana qaceelloo beektaa, atilleen waa hedduu mudannoo si qabda na fakkaatti, akkumaan si gaafadhu teetumaaf torbaan nu dabarsiteen se'aa, inshallah torbaan ayyee walitti deebina. Inshallah, Keeniyaa waan dabarsine har'a maayikiin na harka jirti, laal, dubbiin asirraa achi deemte malee achirraa asii miti. Guyyaa maayikii si harka kaanii boonaa gaafadhu si jaan, gaafas na gaafatta. Akkasi gaa, daawwattoota kabajamoo qaalii, yoon nama kana laaffisee gadhiise seenaa meeqa keessaa akkuma Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam waa'ee Nabi Musaa, waa'ee Khadar irraa hogga dubbatu, ahs barjee Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam waan sadeen irraa baranne san kan suuratul Kahf keessa jiru san siyaa waa hedduu irraa barannaa jira Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf ustaazaanas laaftutti yoo gadhiisne, qophii lama qofatti yoo gadhiisne, waa hedduu takka akkuma inni kaleessa naan jetti bar waa hedduu takka irra dabarree jee, waan san keessaa nuti xiqquma tuttu'inaa, inni nuu fedhinnaa Rabbiitiin waan duniyaa tanatti miti ta akhiratti illee nu faayyotu nu baasa jeetin yaada. Waan san ta'eef, inshallah, sagantaa gaaffii, sagantaa qophii ustaaz kabajamaa keenya, ustaaza keenya Ustaaz Anas Ahmad asirra ka sagantaa gaaffiif deebidhaa, inshallah arraaf haajaan waan nu mudatteef arra dabarsuu hin dandeenyu. Guyyaa dabarsuu deemnu inshallah peejirra isiniif keenya, inshallah. Garuu immoo Ustaaz Anas siiraa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam qophii isaa ka guyyaa boruu isiniif qabatee dhiyaata. Akka sagantaa san jala deemtanii daawwattanii share gootanii isin gaafanna, inshallah. Akkasii hanga sagantaa tanaan wal fakkaattu Rabbiin gooytaan samii fi dachii uume waliin nu deebisutti, ani keessummeessaan keessan Boonaa, daarektaraa fi teeknishaana keenya Waziir, akkasumas ustaaza keenya Ustaaz Anad Muhammad galatoonfataa. Wabillaahi toofiiq, Rabbiin milkii fi fayyaadhaan walitti nu haa deebisuun isin ijaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.